Yooyyaa akkam jirtu daawwattoota keenna kuni sagantaa gaaddisa Raabatooriti. Sagantaa keenya har'aa keessatti gargaarsa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yookiin United Nation uummattoota naannoo Somaalii irraa buqqa'aniif gargaarsa godhe akkasumas hiikkamuu hidhamtoota siyaasaa simannaa uummataa fi fuulduree sochii Oromoo ajjechaa guutuu biyyaatti iddoo adda addaatti deemaa jiru keessayyuu naannoo Amaaraatti deemaa jiru akkasumas dhimma dantaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu irratti marii godhamaa jiru kaasuudhaan marii godhuudhaaf Dr. Enoo Gabbisaa fi Dr. Tafarii Nugusee waliin dhiyaannee jirra. Qopheessaan sagantaa Gaaddisa Raabatoorii Farahaan Abdulsalaamis nu waliin jira. Hagaduma marii keenyatti nu wajjin turaan affeerraa keenna. Egaa hirmaattonni Gaaddisa Raabatoorii har'aa Dr. Enokiif Dr. Tafariin baganagaa dhuftan akkam jirtu? Baganagaan Dibre. Baganagaan Ayyee baga walitti deebinne Raabadoorii tanarra turre fakkaata. Mata duree baay'eetu jira. Qabxiileen kaasuu barbaannu baay'eetu jira. Hundasaa kaasuu yeroon nun ga'u ta'a. Mee dubbii ijoo ta'an waa'ee gargaarsa uummata naannoo Somaalii irraa buqqa'anii kanaan wal qabatee gabaasni adda addaa baatii ture. Miidiyaan adda addaas waan kana gabaasaa ture. Keessayyuu lakkoofsa walitti walumaa galatti lakkoofsa naannoo lamaan irraa buqqa'e jedhanii wanni kaasan jira. Kanaan wal qabatee mootummoonni gamtooman gargaarsa birrii doolara miiliyoona 10 godhe jedhee jira. Akkasumas gara biraatiis gargaarsi godhamaa jiru kan barbaadamus akkamitti akka ta'e ripoortiin adda addaa ba'anii jiru. Isarraa yaa jalqabnu mee marii keenna har'aa Tafariisirraan jalqabamee gabaasa dubbiste walitti cuunfitoo gabaabsi nuu kaasi. Maaltu jira gargaarsi godhamu kun ammam uummata lakkoofsa uummata buqqa'ee kanaan wal simata akkamitti akka kennamu eenyu akka isaan biraan ga'u mee maaltu jira isarraa kaanu mee cuunfitoo nuu kaasi. Fayyee egaa dhiyoo kana gabaasni makan irratti idil addunyaa ta'e kan international ta'e tokko qophaa'ee jira. Egaa gabaasa USAID kan dhiyeesse. Haala gabaasa kanaatiin yoo xinnaate namni 1,800 olii naannoo Somaaliiti yookiin immoo naannoo Somaalii keessaa naannoo 1,200 kan ta'udha. Gara daangarra ammoo naannoo nama 1,600 kan ta'u akka buqqa'eedha kan inni agarsiisu. Kana wajjiniin wanti inni kaase maalinni namoonni buqqaan kun iddoo baay'eetti qoqqoodamanii jiru. Hundi isaanii iddoo tokkotti hin jirani. Amma namoonni baay'een dhugaadha naannoo Harar Hammaaressa jiru. Sanaan alas namoonni haga ammaayyuu akka gabaasa kanaatti, gabaasni kun tokko metiliin inni itti fayyadame, namoota buqqaan kana kan internally displaced matrix kan jedhamu tokko fayyadamanii kan laalanii naannoon 1,256 namni ta'u ammallee gargaarsaan hin argatinii fi hawaasa adda addaa keessatti hirkatee akka jiraatudha kan isaan argisiisanii. Kanaafi ammallee bakka tokkotti uummanni kun uummanni buqqa'e kun guutumaan guututti bakka tokkotti walitti qabamee gargaarsa kenneedha kan inni ibsu. Kana wajjin gabaasni kun maal kaasee jira? Hanga ammaatti egaa maybe rakkoo buqqa'iinsa kana wal qabateeni duuti haga amma galmaa'e hin jiru. Garuu fuulduratti rakkoo guddaa muudachuu danda'a kan jedhu kan shakkiin isaan qabani. Kana keessaa tokko rakkoo nyaataa nuqunnamuu danda'a jedhaniiti kan isaan yaada'aa jirani. Marsaa duraatiin naannoo midhaan nyaataa meetiriikii 1,112 akka
rabsamee fi olmoost ummata hundaa waliin ga'uudha akka yaadame marsaan lammaffaas amma hammi tokko walakkaadhaa ol fe'amee karaarra akka jiruu fi kanatti aanis akka gargaarsi godhamu kan isaan ibsanii haa ta'u malee rakkoon namoonni buqqaan kun qaban rakkoo gara garaa akka ta'e fakkeenyaa fi iddoo tokko tokkotti hanqinni nyaata madaalawaa akka jiru daa'imman aannan akka barbaadanitti argachaa akka iddoo tokko tokkotti akkuma isiniin jedhe gajaanni madaalawaan gahaa ta'e akka hin jirre argisiisaa jira. Kanaafiyyuu iddoo tokko tokkotti nyaata madaalawaan kun baay'ee baay'ee barbaachisa jechuudha. Kanaaf callisanii qabdiidhuma yookiin waan adda addaa erguu otoo hin ta'in uummanni sun maal barbaachisa, maaltu uummata sanii barbaachisa kan jedhus yaaduun barbaachisaa akka ta'edha kan wajjiniin ka'uu qabu. Isattaanee kan amma baay'ee immoo yaaddessaa ta'e rakkoo bishaaniiti. Namoonni kun amma gara bonaattis waan deemaa jiruu fi rakkoon bishaanii kun iddoo baay'eetti mul'achaa jira. Keessattuu naannoo Hammaaressaa warri jiran durumaa magaalli Harar akkuma beekamu rakkoo bishaanii qabdi. Egaa rakkoon bishaanii kun bal'inaan akka mul'achaa jirudha kan isaan kaasanii. Kanaaf namoonni kun iddoo bishaan jirutti yookiin iddoo bishaan gahaan jirutti gaanii otoo qubatanii gaarii fakkaata. Kana wajjiniin egaa amma mootummaan naannoo Oromiyaa akka jedhamutti wanti isaan gochaa jiranii marsaa marsaadhanii namoota adda baasanii keessattuyyuu naannoo Somaaleetti deebi'uu kan hin dandeenye qubsiisuu jedhameeti kan yaadamaa jiru. Haala kanaan nama 86 magaala 12 qubsiisuudhaaf yaadaa jiru. Egaa manniin hojjetamaa jiru. Manniin kun magaala 12 keessatti kan hojjetamanii magaala tokko keessatti nama 1,000 akkas godhaniiti kan hojjisiisaa jirani. Manniin kunis hagam akka qulqullinni isaanii hagam akka qaban hin beeku. Garuu akkan odeeffannoo argadhetti mana tokkoof naannoo 50,000 barbaachisa. Manni tokko naannoo qarshii 50,000 kan hojjetamaa jiru kan jedhaniidha. Qarshiin 50,000 kun hagam mana hojjechuu danda'a kan jedhamu kana. Kanuma wajjiniin hawaasatti wanti dhaamachuu barjaniin kun ammallee magaalota irra jira. Fakkeenyaaf magaalli Bishooftuu haa ta'u, Galaanaa haa ta'u, Sabbataa waan akkasii kun bajeta isaanii keessaa ramadaniiti kan isaan hojjechaa jiranii. Garuu uummanni keenya diyaasporaanis haa ta'u, qabeenya qabanis haa ta'u, isaan kunis waan isaanii barbaachisu jechuun maqaadhuma isaaniillee diyaasporaa viillee jedhaniillee yoo ta'u waan tokko mana wayii iddoo wayiitti ijaaranii fi gaarii natti fakkaata. Akkuma amma waajjirri gadaa mana 200 ijaara jedhee mana 20 akkas gara xumuruutti jiru natti fakkaate gadaa viillee jedhanii akkasuma hundumtuyyuu maqaa maqaa akkasii kennee otoo ijaare gaarii natti fakkaata. Gama biraatiin buqqaatota kana barattootaan kan walqabataniidha. Mana barumsaa 109 oltu cufame waa'ee kanaatiin walitti bu'iinsa kanarraa kan ka'e. Haala kanaan ijoolleen 50,000 taatutu mana barumsaa barbaada. Amma barumsa malee kan taa'aa jiranii. Kanaaf mana barumsaa kana ijaaruun yookiin mobaayil iskuul naannoo isaaniitti mana barumsaa kana banuuniif gaariidha. Hamma tokko mana barumsaa kana naannoo isaan qubatanii jiran kanatti ijoollee barsiisuudha haali yaalamaa jiru jira. Garuu innis mana barumsaa yookiin kutaa tokko keessatti barataa 100 kan mul'achaa jiru. Barsiisaa gahaa hin qabanii, maateriyaalii gahaa hin qabanii. Kanaaf karaa kanaanis gargaarsi otoo godhamee fi gaarii natti fakkaata. Gara heelziitiinis yookiin karaa fayyaatiinis rakkoon mul'achaa jiru jira. Maaliif rakkoon bishaan
shaanit irraa kan ka'e akkasumas haalli amma jiru kun waan manni wajjin hin jiraatuu fi dhibee daddarbaatii fi saaxilamaadha. Kanaafiyyuu of eeggannoon sirriitti godhamuu fi qabaa. Haadholiin achi keessatti dahan jiru isaanii fi of eeggannoo guddaan godhamuu qabaa. Daa'imman xixinnoo kanaaf of eeggannoon godhamuu qabaa. Dhibeen iddoo tokko tokkotti dhibee daddarbamuu mul'atu jira jedhu garuu baay'ee miti garuu of eeggannoo guddaatu barbaachisa. Gama biraatiin walitti bu'iinsa Oromoof Sumaalee jedhame kana keessatti dhuguma walitti bu'iinsa akka hin taane fi gara tokkoon kan warri wayyaaniin mataa ishiitii akka goote godhu maalinni uummata naannoo Somaaleeti buqqa'anii egaa humnaan buqqisanii waan tokkoof harkaan qabanii akkuma hojii dhaafaa bahanii warra buqqa'aniitu jiru. Gama biraatiin garuu buqqa'uun kun gama lamaan iyyuu akka jiruu fi walitti bu'iinsi sabaa akka jiru fakkeessuudhaaf Somaalee sossobanii yookiin sodaachisanii naannoo Oromiyaati buqqisan jiru. Akka gabaasa kanatti naannoo 200,000 ta'u jedhama. Isaan kun haa ta'u malee wanti kun soba akka ta'ee fi uummanni Somaalee dhugaa kana baree uummanni 86,000 ol amma Mooyyaaleetti deebi'aa jira. Already deebi'ee galee jira mana isaatti Mooyyaaleetti jechuudha. Kuni kan argisiisu maalidha? Inni uummata kana fakkeessuudhaaf dura sodaachisanii achi buqqisan malee walitti bu'iinsa sabaa fakkeessanii malee wanti kun dhugaa akka hin taane kan argisiisudha. Egaa kana fakkaata yoo walumatti cuunfine gabaasni USAID kun. I think gabaasa sanirra waan jiru waan assessmentii isaan qaban kana kaasuun barbaachisaadha. Garuu ammaan tana fakkeenyaaf maaltu godhamuutti jira gara jedhu sanitti yoo dhufne eenyu gara keettiin dhufa? Fakkeenyaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii miiliyoona 10 kennee jira nama miiliyoona tokkotu buqqee jedhan. Namni miiliyoonni tokko kuni meeqatu gamasii buqqa'ee meeqatu gamanaa buqqa'ee wanni jedhamuun ka'u walumatti godhama jechuudha. Mootummaa federaalatu waan kana keessa involve godhaa jira yookiin irratti hirmaataa jira. Akkuma tafariin jedhe san. Gamasiis gimaashni buqqa'ee gamanaas gimaashni buqqa'ee jedhanii maallaqa kana ka'a. Akkuma kana dura baran san ittiin abiyuus godhuullee danda'anii mee ati waan san irratti waan UN kana keessayyuu cuunfiti maaltu godhamuu qabas akkamitti adiministar ta'uu qaba maaliif kana dura hin beekna gargaarsa USAID akka suuqitti gurguraa tura. Akkas akka hin taane maaltu godhamuu qaba ka jedhu wajjin nuu kaasne. Galatoomirree gaaffii gaariidha. Egaanii waa'een. Buqqeensaa kun haala laayyoodhaan yookaan haala addaatiin waan ilaalamu miti. Tarii rakkoon biyya keenya keessa jiru rakkoo hedduu nutti hammate waan ta'eef Oromoo irratti waa'ee buqqa'uu kana diisasa taasisu diitaanee jirra. Haalli nuyi itti gama addunyaatti himannus iyyannus haala baay'ee gadi aanaadha jedhee ni yaada. Kun ceephoodhuma dhuunfaarraan qaburraa ka'een jedha. Maaliif hin jedhaa gaaffii kee deebisuudhaan dura waa'een internal displacementii kun. Language yookaan immoo afaan addunyaati yookaan language mootummoota gamtoomaniiti. Afaan mootummoota gamtoomaniiti nama dhaga'uu danda'udha waa'een buqqa'insaa kun. Asirratti akka Oromootti diyaasporaas haa ta'u biyya keessas biyya alaas kan jirru sirriitti waan irratti hojjetame fakkaatu. Haa ta'uutii garuu san ergan jedhee booda daataa amma tafariin kaase kun. Gama UN'tiinis daataan dhiyaate rippoortiin eegadda UN'n gadhiise Januwaarii gaafa 23 gadhiise tokko kanuma waliin walgita. Daataa tafriin dubbate kun daataa kan USAID'n itti fakkaata. USAID'nis UN irraa fuudheeti kan reprocess godhe deetaa sana. Mee maal ta'uu qaba isa jettee gara sanatti tuun deemin dura rakkoon kun hammam akka inni greevii ta'e hammam akka inni baay'ee rakkoo sodaachisaa ta'e ilaaluun barbaachisaa natti fakkaata. Keessumatti daataa kana gaafa baay'ina ijoollee buqqa'anii barumsa isaaniirraa dhabanii carraa barumsaa dhabanii kun school aged children kan jedhan kan buqqa'an yoo ilaalle UN'n kan lafa kaa'e gara ijoollee 1,983. Ijoolleen kun ijoollee umuriin isaanii ganaa barumsa keessa jiru. Possibly primary school keessa ijoollee jiran jechuudha. Ijoolleen kun ijoollee keenya ijoollee Oromooti. Carraa barumsaa dhabanii fuuldurri isaaniitti dukkanaa'ee.
warrasani olin bukani kan mo warrasani le kan hin argineda jollen kon kan dodda data babadan chul hamma kana akka data un garabratte amma sa data un gadi siratti rakko in emergency garabraf ke sa qabtokko household kuma dibbatokko of kudantu emergency food barbada jada un kun household di nama mit bayina nama mit household di to kesa nama afur jirachu danda nama shan jirachu danda ta so household kuma dibbatokko of kudan nyaata atatama fi bishani fi dugati atatama kam barbadan yero matti atatama emergency food jechun on a daily basis or on a weekly basis needi yokan fedi barbachis ummata kana barbachis jechun kun house kuma dibbatokko of kudan jechun yotnaati bay inni nama household nama kuma dibbatokko of kudan jechun yotnaati bay inni ummata chike sajru kuma dibbaja ta nda maref household in ethiopia tokko yotnaati nama shan nama jaf kesa qabamanta ef jechura namni kun hundumtu emergency food da fi emergency drinking water ibarbad ka kayoni la fakayte jechura rakkon kun egan malu takrisi rakko bay emergency of kesa qabuda wa in buqaysa ummata oromo kun nun akka ummata oromoti waggota darban keessatti lolli be danga sanarra ture fi buqaysa ummata oromo qaama kenyaf desensitized taadufne political solution yokani mo rat critically discussi gochu indendenyu manyoro biye keessas biyala token lamafani mo wa displacement wajin legal responsibility tudufa yokani mo ittigafata umma seerat tudufa namni tokko citizen tokko yokani jiratan tokko gafa buqqo maalif bukka kan jedu ittigafata umma tudufa ittigafata umma kana doksulaf motumman federala sata u yokam motumman anno kesa namoni harka kesa qaban data kun akka exposed intane motumman biyoles ayo kan motumon gamtoman akka ode fanno ga hin arganne media attention akka hin arganne gochulaf hojiba yen hojetama turera amma rakkon kun okachu wan hin dandenyef international media mot molengam toman fi embassy nadda garsana travel gudani wan kan ilalu e galanjechuda so ergan kana jede gafet castef malta utu rajra budget ni un ni budget gode kan usaid ni mot mame ka gafcha jirkun hala no jir oludaf wan toni haldre won delegam qaban bay etu jir haldre sana dragaru wan ti umani oromo gafachu qabu number 1 buqaysa ummata oromo kanaf ittigafta umma qaamni fudatu mal esajra motumman federalata u motumman nanno somaliya ta u motumman nanno oromo ta u ummanni kun buqqodaf sababa kan ta'e lola kan kas kan mesha kan mesha ummata tigurgura ture kan liyu policy hidachi se train gode ummata jeesa ture qaamni ittigafta umma seera fudatu ummata af ifabe yaachu danda u irajra I remember reporti kan andro parlamat yate rette motumma nanno orme ke sa yo kan nanno orme te nama sagal temi sagal kan somali ke sa mo nama shantmi we serata kadiata murtaire kan jedo tokofa nama onni kun es akagan hin bekam dubbi kanaf lamfa liu policy ammas ajjecha fi dararani ummat ormo rangajo hin abanne motumman oromia ummanni oromo yeromat duaf ajjecha dararamarra afsisu indendeñ ummanni mesha matasa qabate belaf ebudan aduf qorran rukutama dararama dina ofra e gadan garra kun citizenship yokanimo belonging nasi ummanni kenya kun oromia daf qaban ratti motumman oromia atfitina kajol akajara kan ilala jiru namota buqqan kana danga ofra ega new policy ofra ega wanya tan inqabani wan dugan inqabani bakka bulan inqabani garu new policy kan hamma funyanitti damage ofra ega jirata so national protectioning gante hin yanef namonni namot ummani kenya kabuqqani sababa ta'an kanne new policy ijaran Somalia kesa satu federal government kesa satu Oromia kesa satu sirat hin yani so Oromo taun fi danga sana rajrachun yero namma dangerous situation ida jechura ankana qaba so haldre budget UNN budget gode khana jira olchun andra ittigafatu ma legal accountability ifa be kamu dandaw turajra tokko sagana malfin kana kase
waye ummata rohinga fudanna ilalu ummata rohinga biya mina Myanmar ke set jechuda ummani rohinga kan international outcry hamma kana kan kase kan ummani buqe ummata kuma dibashan injalani kan ajjefamaniru hala namasu kanesu garo diaspora ummata Myanmar fi ummani biya lafa wali gale UN ni break akabe resolution in be hoji guddato jeta majrab even in mission im ak genocide tile ilalame special tribunal in ijarame fi want kun ak investigate to ummani oromo buqe garo ummata milena ta kot buqe wanyato wadu gin kabu yoromati ummata adunya miti yo kam motu moto gamto miti nu oromo kesa odefanno kana gwa akan kabu enyu jira nama murasa kaba odefanno kana kun mali nin sa desensitize ditani kan jiruf self critical perspective in barbach sa yero amat embarrassment in hunde kenya fa ko oromo tijechu da kun so it gave them man sayra you can legal accountability gema kanan murta udanda ut rajra bajeta kana bajeta UNin kan nuf jedu kan hojira olchu dan drajechu da qaptini la mafan I know amni you can committee in way ijarame content lemmi fjedu ijarame qarshi akka mobilize gochajun nimbeka sadarka orobiya retti sadarka daddat nimbeka garen kun yokan komiteen kun akka biyo lesat gafasocho segmenti ummata oromo bakabu dan don itirajra segmenti hun dumarra yokan from all walks of life ra bakabu dan don itirajra malifin kana kase imme ummata tabqani kuni imma ummatumma motumana no oromo qofamiti imma motumma qofato unta imma ummatati imma motummati imma gare mormitotati imma gare civil service civil society kadmo civic society ti malif ummata oromo buqay wante motumma oromia mormitu siyasa oromia civic society ummata oromia churchi oromo oromia ke sajran masjid oromia ke sajran amanti wa qafata addadda ke sajran hundumtu hamatamu dandautu irrajra platform me yokan gare akka committee abata jiru kan ke satti akkan hubaddu tamma gare lammi fjana me hundami ken ke satti motumma ango rajru qofatu committee dabe committee kun qarshi mobilize godane ummata kan agargaru daf yali gocha jiran garu yeron amma kun concerted effort ibarbar concerted effort in kun akumani bennu idamton siyasa yero amma gaddi famaya juru they have to come on board motumanna no oromia committee abatu kana namota gare mormit wota siyasa ke sas it dabalu danda utu irajra namonni charchi ke sa masjid ke sa daldal tot ke sa do hundumara corporate committee to kujrachu danda utu corporate committee ga fanjedo committee olana akabiyol sat dabatu kun iddo hundumara fu danda utu irajra yo akasintane dimmi kun imma motumma qofamiti imma ummata tiswante fijechu kana so erga kana jenne bajadni UN nin hojira old budget UN nin gadis kun ummata kana braga uf ga udi susa on a timely basis want barbachus report ummataf kala mediati reported esum barbach sala garen kana ratoje chajan cafe oromiatif yero da reporti barrefama cafe oromia wagati romusas duwa waga garu reporting barrefama cafe daf yachu dende utu irajra parlama federatif yachu dende utu irajra ummataf press releasing ifamu dende utu irajra yokun hintane motuman oromo motumian nanno oromia kana kesat addadruma dan hojichu qaba angora wanjin of obviously yokun ittijmate federal kesa motuman nanno oromia kanne akafede takansochonef kore motuman federal kesa rakoy dut jira challenge yudis jira kana undikenya ni bekna kana yohintane motuman nanno oromia malgochu qaba kesumat mo garen tim lamaje name garen reformist group ina majru malgochu dandan fakenya fo antsangochu dandan kesa tokko kambuka yumata saniti umata oromo buke so motumman nanno oromia direct communication UN ne ojin establish gochu dandaw tu rajra direct communication UN ne ojin ga fanjedu hariron wae wonno moto displaced tan kana yokani mona moto buqan kana debisan ijaru kesatte hariron UN ne qabachu qabu directly motumman nanno oromia ojin ta udandaw tu rajra kara federala walin yota ate tokofa data obscure god data do sudandaw lemafa narrative kan akasat control godan intercommunal violence jadani lafakana mayu lali
border irati yokan danga sarati ka wolle ummata oromo fu ummata somali miti umman somali fu umman oromo lola hinkab ummata wolin jiraate ummata wolin tikfate jiraate lolli kanjiru ummata oromo tifi motumma wayane giddoda motumma wayane motumma abdi ille gargarame ummata oromo tin ajjeese motumma abdi ille mo liyu policy da so isa kanaf motumma federala jechun motumma wayane jechun obviously so motumma federala odefannon kun data kun akata in itti sadarka dunya tibe process jitta urati ibba mata ibba gochurando kanaf motumma nanno oromia directly communication establish gochurando utrojara un ni walin jereetan yaada kenna yo akasta e budget ni motumma ngartoman basajiru kun directly ummata braga uranda jereen yaada jechu Well, Henok, I think he had a gari cast. One tiko dubi bukainsa amakana, yokin bukainsa dangara kana duba jirule, amma toko kasum barbajisa nati fakata. Isumarati watiko dabale gara tanuti dabarra. Displacement as a political tactic wanjiru wai. Humata bukisun, mala wayyani nitifaye dam tu kaysa I think mala durana tifakata bukisu yerojennu ummata bukisu yokin displace godu yerojennu it is not necessarily internal displacement timiti it includes killing nama ajesu dabalata nama biyara bakachisu dabalata nama hidu dabalata akasumasimmo nama qesani tirra yokin immo iddo yero baye jiratan social connection ittika bansani bukisu kanafu displacement wanni jedamu kun bukisu wanni jedamu kun wanna balla jechu da se concept kana wayanen ka sadarka addadat nama ajesun nama biyera bukisun nama mana hidati they are all displacement nama ajesu jechun for good displace godu jechu nama biyera bukisu jechun bakatti of ummata wajin connection qabusanira detach godu jechu nama hidu jechun mana jiratan maati sani wajin ummata bolla wajin akasan communicating gone block godu jechu nama dangar rabukisu yoken qesa rabukisu jechun jiru hawasumma isani jaratan san akka kesen jiran ne godu jechu so they have been using all this for the last 26 years bukisun kun ummata bukisun kun mala siyasa isan wogadi gdem ijan darban kana gutu ittifayeda ma turani jechuda suni hubatamu qab amma nanno fakkena nanno somale tira dangaratti namne walitti bu'e jedani ka godan kana ega it is kan wajin wal madikam ne yola ladies relatively you know less dangerous type of displacement garu malif isangar gara amantan rakob ye keset isan kunname international attention isan irati fidesan ofirati divert godu dafi kan itfaye da manjechu akasumasi momotumanna no oromia ul babau sani hoji manaken nufif itfaye wanna dadda kasun indanda makana welcome wanun dafu mala saniti nama bukisun mala wayane nitin siyasa geggesitu ta uza umenne kenya hubachu qab amma bukayjir namni lakofsi gudan senabiye sanike satti argamen benni namni milioni tokko bukayjir ummata kana debisani hala baye warata en ummata timakun rakosani ragay kana ra akadem demetan godani kupsi sungaro hoji gudda barbada akuma kesayu science awasa kana kesati baye be kama research elementing kuni one salpamiti it is a very very sensitive risky issue kanafu wan kana yero hojetamu ofe genno cimana hojetamu wonton ilallamu qaban already ogame qaf qoratamatu wonni kuni wonni sunun ilallamu qaba ogana makopsis fagenna fakuma tafarin ka sesani manni ijaramu ofe genno dan ijaramu qaba malifi jarri kun mana sani tirabukan qe sani tirabukan qabeenya sani daban
jiruu hawaasummaa oggaa meeqaaf ijaarratan dhaban. Kanaafuu wanni nuyi isaanii kennuu dandeenyu waan san hunda kan kompenseet godhu ta'uu qaba. Kan bakka bu'u ta'uu danda'uu qaba. San bakka bu'u caalaa immoo jarri kun uummanni kun oggaa qubatan. Fakkeenyaaf uummanni naannoo Somaalii irraa qubatan kun naannoo Oromiyaa keessa uummata Oromoo wajjin qubatan. Uummata isaanii bira qubatan. Sun waan gaariidha. Garuu third party mootummaan yookiin qaamni miti mootummaa tokko yeroo qubsiisu hawaasni ofii hawaasa yoo qubsiise it is better. Garuu mootummaan yookiin immoo qaamni miti mootummaa tokko involve yoo godhee akka uummanni kun uummata bira qubatan saniin dafanii walitti makaman amma tokko waa hojjetamuu qaba. Amma wanti duraan tafariin kaase sun mana ijaaranii ganda gadaa, ganda diyaasporaa waan akkasii sun illee ani akka nama tokkootti fi akkan kana dura waan kana wannan qoraaqqee irraa beekutti barbaachisaa miti. Wanna uummata san uummata bira qubatan sanirraa segregate godhu yookiin immoo uummata qubatan akka ta'e wanna mul'isu godhuun barbaachisaa miti. Kanaafuu kuni sirriitti ilaallamuu qabaa amma danda'ametti namni waan kana beekan illee irratti hirmaatanii gargaaruu danda'uu qabu. Kanarratti daddafinaan hojjetamuu qaba. Amma danda'ametti immoo akka jara san psychological trauma isaanirra ga'e san buqqa'iinsa wanni jedhu salphaa miti. Waan buqqa'iinsa jedhu kana wanna bakka bu'u godhamuu fi danda'amuu qaba. Manni ijaaramullee mana isaan hawwatu ta'uu danda'uu qaba. Kun ilaallamuu qaba. Asirratti carraa naa kennu. Waan UN tanarratti waan xiqqoo dabalee sii kenna. Isa booda finnee gara sitti dabara. Waan UN kanarratti maallaqa UN miiliyoona 10 kenna jedhan kanarratti miiliyoona 10 kennuun gaariidha. Yaa galatuuman. Garuu lakkoofsa nama buqqa'eetiin wal maddii qabnee yoo laallu nama tokko doolara 10 kennan jechuudha. Maallaqni kun hammam jira kana gargaaraan jedhu sun waan gaafii keessa galuu ta'uu qaba. Yaa ta'u immoo isumaayyuu ta'ee akkuma hin okkaase san. Bifti maallaqni kun uummata kana bira ga'u ittiin ga'u sirriitti ilaallamuu qabu. Tokkoffaa mootummaan federaalaa waan kana keessa harka galfachuu iyyuu hin qabu. Maaliif tokkoffaa uummanni buqqa'ee kun naannoo keenyarraa mana keenyarraa nu buqqaase jedhee amanu mootummaa federaalaati. Wayyaanee jechuudha. Kanaafuu wayyaanee waan kana keessa galuu hin qabdu yoo galtellee ammas uummata buqqa'ee kana karaa bira saayikoolojikaalii miidhuu danda'a jechuudha. Wanni kun akka jarri kun involving goone godhamuu danda'u qaba. Kana dura hirmaatanii beekanii uummanni kun hoggaa naannoo isaaniitti irra buqqa'an namni kun hundodoo hoggaa buqqa'u mootummaan federaalaa afaan qabatee taa'aa ture. Mootummaan federaalaa waan jedhu jiraate jechuudha. Akka kiyyaatti mootummaan federaalaatu hin jiru. Kanaafuu jarri kun keessa involve godhuun qaban. Involve godhuun qaban gaafa jennu maal jechuudha? Sadarkaa naannootitti gadi bu'a jechuudha. Sadarkaa naannoo Oromiyaa dhaqa jechuudha. Sadarkaa naannoo Oromiyaa immoo dhaqe uummanni amma lakkoofsi jiru kan naannoo lamaanitu qabatee jira. Nama miliyoona 1 jedhamu. Warri UN naannoo Oromiyaati irraa meeqatu buqqa'ee, naannoo Somaaliiti irraa meeqatu buqqa'ee kan jedhu sun adda baafamuu qaba. Maallaqni kun lakkoofsa namoota buqqa'ee kanaan tilmaamamee hiramuu qaba jechuudha naannoo kana. San booda erga maallaqni kun hiramee naannoodhaa kenname booda akkuma Henok jedhe san qaamni adda addaa waan kana hojiitti hiikuudha yookiin uummata kana akka bira ga'u godhuudha. Haala warraa ta'een wantoota kana olitti tuqe san ilaalcha keessa galchuudhaan namoota mana isaaniitirraa qe'ee isaaniitirraa buqqa'an kana haala itti fufiinsa qabuun qubsiisuudha. Mana bareedaa isaan hawwatu. Naannoo isaan hawwatu qubsiisuudha haala gadi fageenyaan jarri kun akka irratti hojjetan qaama adda addaatirraa namni dhufee garee mormituutirraa qaama amantiitirraa qaama hawaasarraa qaamni mootummaa wajjin ta'anii waan kanarratti in a very accountable way in a very responsible way maallaqa kanaan daddafanii uummata kana waa godhuu danda'uu qaban. Mootummaan gamtoomanii nan hordofaa jedhanii jiru. Fakkeenyaaf nuyi mala qabnaa mala keenyan hordofna jedhanii jiru. Mootummaa wayyaanee hordofuun hin danda'amu. Kana dura akkuma argitan gargaarsa USAID'n nama beela'ee kenne
suuqi keessatti akka gurguran suura meeqa qabna bara darbe UN USAID ergaa ture hin deebisan isaan hin callisan akka waan wajjin daldalan wayii kanaafu warra gargaarsa nama beelayee dhufu suuqitti fudhatee gurguru maallaqa kana fudhatanii boru qawweedhaan bitatanii uummata ittiin ajjeesuu danda'an kanaafu mootummaan naannoo oromiyaas kanarratti xiyyeeffachuu qaba qaama ilaallatu hunduma kana keessa galchuudhaan akka hojiitti hiikkamu godhuu danda'u qaban jedha tafarii caarransii kenna garuu daqiiqaa takka takka qofa fudhannee tanarra dabarree mata duree itti aanutti dabarra. Hayyee galatoomi biree inni dura isaati kaaste san irratti maaliif akkas godhani kan jedhu suni waa lama natti fakkaata. Inni dura maal kan isaan barbaadanii kiraayisisii Oromiyaa keessatti uumudha. Kiraayisisii kana uumanii otoo jennu sumaaliin dura isaan kan barbaadanii amaarri Oromiyaa keessaa akka buqqa'u barbaadaniiti. Suni milkaa'uu fi dinnan gara Sumaaleetti deeman. Sumaalee gaafa deeman qabatamaan maaliif akka morman hin beeknu malee qabatamaan yoo isaan daangaa darbanii waan adda addaa hojjetan jira. Fakkeenya moyyaalee ganda afur keessaa moyyaaleen ganda afur kan Oromiyaa ta'u otoo beekamu daangaadhaan ala otoo ta'u magaala keessa otoo ta'u mana barumsaa achitti ijaaran. Haayila waamanii argisiisan kana warri bulchitoonni fi abbootiin gadaa achi jiran. Erga argeen boodadha bilbileeti kan abdii illeedha dhaabsiise garuu tarkaanfiin fudhatame tokko hin jiru. Kuni intenshinaali. Ummata kana lamaan walitti buusanii sana booda mootummaa naannoo Oromiyaa kana jeeqanii to'annoo ofii jala oolchuuf ture. Daldala naannoo sana deddeemus kontiroobaandiis kana hunda dhuunfaadhaan qabachuuf ture. Kuni milkaa'uu dinnaanii garasitti deeman. Gama biraatiin buqqa'iinsa kana wajjiniin maalitti fayyadamu victim mentalities uumuu barbaadu. Victim mentalities actually baay'inaan maalidha inni namni solidarity horata yeroo san. Egaa seeraan alaan qe'ee koorraa maalii koorraa buqqa'e gaafa jedhu uummannis isa wajjin waan gadduu fi tokkummaa uuma waan suni. Isa keessatti fakkeenyaaf uummanni Tigraayi gaafa buqqa'u wanti isaan barbaadan kanaadha. Uummanni Tigraayi diina uummata Itoophiyaa akka ta'u gochuudha. Uummanni Sumaalee Oromiyaa keessaa seeraan ala akkas na godhan jedhee gaafa buqqa'u Oromoo akka jibbu gochuudha. Yookiin immoo Oromoon Sumaalee akka jibbu gochuudha gara tokkoon jechuudha. Egaa iddoo kanatti of eeggannoo nu barbaachisa. Maaliif gara tokkoon buqqa'uun kun tokkummaa keenya baay'ee cimsi. Tokkummaa keenya gaafa nuu cimsu tokkummaa kana akkuma jirutti qabannee uummata Sumaalee akka jirutti jibbuu hin qabnu. Ummata Tigrees akka jirutti jibbuu hin qabnu. Diinni keenya liyyuu poolisiidha. Diinni keenya warra Sumaalee bulchu, warra biyyattii san bulchu wayyaaneedha. Kanaaf kana adda baafachuu qabna. Gama biraatiin maal godhamuu qabaa? Daqiiqaa tokko dabaladha biree. Maal godhamuu qabaa kanarratti? Tokko mootummaan naannoo Oromiyaa ammallee taanaan dhiibbaa gahaa mootummaa federaalaa irratti hin geggeessine. Mootummaan federaalaa fakkeenyaa fi lakkoofsa irratti wal lolu. Eenyutu waan kana kaasee irratti Henoo kaaseera. Eenyutu waan kana raawwatee itti gaafatamummaa sanaaf akkaawuntii garaagaraa kennu. Tokko nama Oromiyaa irraa nama 98tu waan kana raawwatee 50 meeqa qabamee jira jedha. Tokko immoo 54tu Oromiyaa irraa waan kana raawwatee akka amma qorannetti warri jedhan warri kanarratti muudamneedhan. Isaan keessaa nama 5 qofatu Oromiyaa irraa waan kanarratti raawwatame warri Sumaalee irraa immoo nama 29tu buqqa'iinsa kana keessatti qooda qabu isaan keessaa 13 qabamanii jiru. Kana kan isaan nutti himan. Amma gaafii lakkoofsaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafa ta'e jechuudha. Handaangaa haa dhiisnu mootummaa naannoo Sumaalee keessa nama 200,000 buqqa'e magaalota adda addaa keessa jechuudha. Nama 29tu nama 200,000 buqqise kana reeshoo isaa hoo ilaalleenne namni tokko yoo xinnaate nama 200,000 buqqise jechuudha. Nama 20,000 buqqise jechuudha. Namni tokko nama 200,000 buqqise. Akkam godheen namni tokko 200,000 buqqise. Kanaaf sanaa kan itti hirmaate. Kanaaf ammallee taanaan mootummaa federaalaa irratti dhiibbaan godhamee
waan kuni formaata argachuu qaba. Gama biraatiin liyyuu poolisiin jiguu qaba. Guutumaan guututti. Inni hin jigu taanan har'a seetil goonee boruu rakkoon kuni inuma uumama. Hanga isaan iddoo sana jiranitti jechuudha. Dhaabichi mataa isaatiin illee gaaliidha. Mootummaan naannoo tokko poolisii qabaachuu danda'edha heerri sun. Poolisiidhaan ala humna hidhataa kamiyyuu qabaachuu hin danda'u. Heera keessa waan jiru miti. Yoo mootummaan naannoo Somaalee liyyuu poolisii kana hin jigsu ta'e, mootummaan naannoo Oromiyaas liyyuu poolisii ijaaruudhaaf mirga qabaa jechuudha. Kanaafiyyuu ammaanachi gaafii biraa otoo hin ta'in yookiin sun jiguu qabaa yookiin naannoleen hundinuyyuu hidhataa isaanii mijatu haala ta'een jechuudha. Daangarra dhaabatanii uummata isaanii rakkoo adda addaatirra saaxilama akkasiitirra kan eegu hundeeffachuu qabu kuni dirqamaan hatattama godhama jechuudha. Gama biraatiin akkuma tikaaste keessattuu saayinsii hawaasaa kana keessatti tiyooriin jiran namni buqqa'ee tokko duraan dursee laayifii hudiin isaa eegamuu qaba. Amma fakkeenyaaf horsiisee bulaa tokko callisnee fuunee Finfinnee gaafa galchinee jenne daldalan beeku taanan ba'aa ta'a hawaasa sanirratti jechuudha. Kanaaf namni sun fedhiisaa qofaan kan riseetilti ta'uu qabu. Kanaaf yoo daangarratti deebi'een horii koo horsiifadhaa jedhee eeyyamamu qaba nama kana. Lakkii ani buqqa'een jira daldalarratti hirmaachuun qaba magaalaa kanatti yoo jedhe sanaan booda kan galchuun danda'amu. Isa keessatti egaa waan ati kaaste fakkeenyaaf ganda ijaaramu kana keessatti mormii hin qabu. Maaliif hawaasa san wajjin wal simachuun dirqama. Garuu gandi maqaa adda addaa qabaachuun iddaa uumaa waan rakkoo qabu miti. Fakkeenyaaf Finfinnee keessa jiraa Bullallee hin jiraa, Eekka hin jiraa, akkasuma Qaallittii hin jiraa, waanuma akkasiisana. Bishooftuu keessatti ganda adda addaa jira. Adaamaa keessa fakkeenyaaf ganda Gaara jiraa, ganda Haara jiraa, ganda Sagal jiraa, waan akkasii kun waan jiruufi gandi sun ganda Gadaati. Gandi sun ganda Diyaasporaa. Kuni rakkoon qabu. Inni guddaan garuu integireeshiniin hawaasa jidduu jiru dirqama. Integireeshin hawaasni yoo achitti seetil godhan akka obboleessaatti akka obboleettiitti fudhatee simatee biyya barsiisuu gargaaruu ofitti madaqsu sana qabaachuu qaban jedha nagaa asumaan. Odoo si gahuu baatee si numan si dhaabsisa ture. Henok daqiiqaa lama si kenna. Ani waantan asirratti dubbachuu fedhu tokko naareetivii waa'ee buqqa'uu fi buqqisiisuu kana ilaalchisee roolii mootummaan wayyaanee keessatti immoo gama federaalaatiin taphatu naareetivii sana lafa kaa'uu danda'utu nurra jira uummata Oromootiif. Jalqaba kan buqqa'uu kan miidhamu eeyudha uummata Oromootu buqqa'a. Kan buqqaasisuu fi kan buqqaasu eeyu mootummaan wayyaanee mootummaa yookaan immoo federaalaa liyyuu poolisii gargaarameeti. Erga uummanni kun buqqa'ee booda immoo gargaarsa kan kadhatu maqaa buqqaawwata kanaatiin kan gargaarsa barbaadu eenyu mootummaa wayyaaneeti. Gargaarsa kana kan administer godhu eenyudha mootummaa wayyaaneeti. And then at the end of the day naareetivii waa'ee buqqa'insaa kana immoo kan lafa kaa'u maaliif akkamitti akkana wanni kun buqqa'an kan uummata addunyaatiif yookaan mootummoolee wal ta'an kan addunyaatiif kan ibsu mootummaa wayyaaneeti. Uummanni Oromoo kana keessatti a mere subject. Aktarii cimaan mootummaa wayyaanee kan buqqisiisu kan buqqaasisu naareetiviis kan qopheessu implementiis kan godhu solutionis kan barbaadu. Uummanni Oromoo haga yoomiitti akkasittiin jiraata. Kun ana dabalatee isin hunda keenya dabalatee this is Oromo embarrassment. Kana baruu nurra danda'u dura jira. Kana waan taateef gaaffii mana keessaa commentatoriin tokko kaase Facebook irratti deebisuun barbaachisaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa direct communicationii UN wajjin uumuu qaba jette. Mootummaan naannoo Oromiyaa independent government miti akkamittiin kun danda'ama kan jedhu namni damissee BRD jedhamu tokko kaase gaaffii gaariidha kun. Ni danda'ama. Mootummaan regional governmentiin international organization wajjin waliin quunnamuun waliin communicate gochuun hin danda'ama. Wanti dhoksu hin jiru. Federal government gaafa jennu yookaan mootummaa federaalaa gaafa jennu mootummaa federaalaa Itoophiyaa jechuun ikkoo it's a combination of regional states. Wanti separate independent entity tokko hin jiru mootummaa federaalaa irratti. Regional state walitti dhufee ajandaa isaanii walitti fidanii mootummaa federaalaa jedhaman. So kan miidhamaa jiru kan buqqaa jiru kan ajjeefamaa jiru
ummata oromoo tiyote mootummaan naannoo oromiyaa iyyata yookaan immoo ijibbaata qaamolee adda addaati specialized agency UN kan ta'an kan akka IOM International Office of Migration kan jedhan UNCHR fi mootummaa UN illee even the office of the secretary itti letterii erguu hin danda'a. Letteriin sun effektii qabaa hin qabuun waan tokko garuu simboliinsaa baay'ee importantiidha. Example historical example isin kenna nama seenaa qayyabatu otoo hin taane garuu dubbisee waan argarraa bara mootummaan Haayilasillaaseen exiled ta'ee biyya Biriteenitti baqatetti the western wallaggaa confederacy natti fakkaata jedhanii kan mootummaa League of Nationsitti kan ergatan mootummaa UNitti natti fakkaata kan ergatan symbolical value inni qabe hundi keenya beekuu ni dandeenya. Confederationii mataa isaanii uummachuu keessatti. So regional government in Oromia keessumatti immoo team lammaadhaan kan hoogganamaa jiru gargaarsa dhugaa barbaada yoo ta'e uummata walii galee hojjechuu barbaada yoo ta'e direct communicationii data flow'n akka jiraatu kan gochuu qabu sourcing isaa directly mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ka'uu danda'u irra jira. Maybe mootummaa naannoo Oromiyaa overestimate godhe yookaan over exaggerate gochuu hin danda'ata. Haa ta'uuti garuu solutionii fiduu yoo barbaadu ta'e rakkoo yookaan challenge mootummaa federaalaa keessa jiru bypass gochuu barbaadu yoo ta'e lammaafan they can directly establish a communication with a specialized agency of the UN and even the secretary of the UN itself jedheen amanaa. Yaada gaariidha Dr. Damiseen. Wal dhuguma mootummaa federaalaa keessatti akkamitti naannoon ol ba'ee fi bilaateraalii wal qunnama ka jedhu sun rakkisaa fakkaata. Garuu immoo fakkeenni gaariin tokko jira har'a fakkeenya fanaan ani arge mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa biyya Neezarlaandiirraa gargaarsa mootummaa naannoo Oromiyaati kan kenname jechuudha. Riifoormii amma deemu kana deeggaruudha. Irmaarkir ta'ee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin akka wal qunnamtii qabawwan argisiisu tokko har'a dubbiseen jira jechuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaa fi mootummaa biyya Neezerlaandi gidduu walitti dhufeenyi waan akkasii sun hin jijjiiran jechuudha. I think inuma jiraata caarraa akkasii. Kun immoo waa'ee gargaarsaati waan ta'eef it is not necessarily bilateral relationship miti. Uummanni kun achii buqqa'anii isaan gargaaraa jiranii. Kanaafuu accountable ta'anii responsible ta'anii waan kana hojiitti kan riipoortii godhuu waanuma danda'an natti fakkaataanis akkasitti ilaala. Wanni dubbiin ijoo dhumaa jala murree darbuu qabnu maalinni uummata buqqaasuun mala wayyaaniin ittiin taayitaarra jiraachuu barbaaddu kuni jala muramuu qabu. Naannoo mana qe'ee isaaniitii irraa buqqaasuu qofa otoo hin ta'in akkuma dura jedhe san ajjeesuus, hidhuus, biyya ari'uunis buqqaasuudha. Kuni mala guddaadha. Guutuma isaa dhaabsisuu qabna. Naannoodha, naannoo Somaaleetii, naannoo Amaaraatii, Oromoo akkan buqqisne godhuu qofaa miti. Akka nama keenan ajjeesu, akka nama keenna hiniine, hanidhame akka hiikamu, kan ajjeeseef namni ajjeese akka seeran itti gaafatamu, namni biyya isaati irraa odoon jaalatiin biyya irraa buqqa'ee biyya hambaa keessa jiraatu akka biyya isaatti deebi'ee jiraachuu mirga qabaatu godhuu kan danda'u uummata biyyattiiti, uummata Oromooti, qeerroodha kana jala murree gara mata duree itti aanutti dabarra jechuudha. Mata dureen itti aanu waan hedduu kana miidiyaa addunyaa guutuu hawwate akka malee tokko irraa haasa'amee ture amma haasa'amellee ta'uu baatu mootummaan Itoophiyaa siyaasa biyyattii mormitoota banuudha, araara buusuudha, hidhamtoota 500 ka jedhe immoo 1500 ka jedhe jedhanii achii booda nama 115 ka jedhe isa keessa immoo nama 60 immoo nama 56 hiikame jedhan. Egaa achi keessaa ka'uu dhageettan ta'e hin beeku namni bara darbe yeroo qilixxoon gubatu lubbuun isaanii darbellee liistii san keessa jira jedhan. Isaan keessa immoo warrumti leenjii fudhatanii hiikamtan jedhan mana hidhaatitti deebisanii oggaa 8, 10 itti murteessan jiru. Egaa kuni hundi ta'ee garuu hidhamtoonni muraasni hiikamanii jiru. Fakkeenyaaf Dr. Mararaan hiikamee jira. Akkasumas kaakka Dhaqqabaa Waariyoo fa'a, kaakka Dr. Rufaa'el fa'a hiikamanii jiru.
namni kenna hawaasni kenna namoota mana hidhaati hiikka man kana simannaa inni godhe kana jaayibaati kan baay'ee nama boonsu sochiin Oromoos garamitti deemuu akka danda'u waan argisiisu tokko fakkaata. Karaa biraa immoo hidhamtoonni biraa akka Baqqalee Garbaan faan dhukkubsatanii mana hidhaatti rakkataa jiru, dararamaa jiru. Suura isaa har'a argaati jirra. Mana harka hidhanii ture mana yaalaa fudhatanii kan baay'ee nama gaddisiisu. Wanni isaan godhaa jiran dhuguma namni jarri kun hin jijjiirama jedhee eegullee gowwaadha. Garuu wanni isaan akkatti isaan diraamaatti hin taphataa jiran kun kan nama ajaa'ibu. Mee akkuma waliigalaatti hiikamuu hidhamtoota muraasaa kana simannaa hawaasni keenya isaanii godhe keessattuu kalees dheengad ambootti wanni godhame sun maaltu hawaasa guutuu yookiin dhaaba siyaasatirraa eegama? Akkamitti simannaa uummataa fedhii uummataa kana guutuun danda'ama? Fuuldureen sochii Oromoo maal fakkaata kan jedhu san kaasnee bira dabarra. Henok meesiif kenna kana. Bira baay'ee galatoomii. Ani hidhamuuf hiikamuu siyaasaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa keessatti kan dararamaa kan turan rakkoo tokko malee yakka tokko malee Oromoo ta'uu isaaniitii fi Oromummaa isaaniitii fi uummata Oromoo hoogganuu isaaniitiif jagnummaa isaaniitiif jechuudha. Kan hidhamanii kan mana hidhaatti ba'anii ammas immoo hedduun isaanii mana hidhaatti hafanii jiru. So kun qabsoon Oromoo kanumaan beekama. Dararaa fi safaringii addaatiin beekama. So kanneen ba'an yeroo ammaa kanneen ba'anii uummata isaaniitii fi maatii isaaniitti makamaniif gammachuu guddaa qabna. So isaaniif dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko miti sa'a tokko maayikalaawii keessa turuun hammam rakkisaa akka ta'e namoonni achi keessa turan ni beeku. So gammachuu guddaa nutti dhagahame akkaataa itti uummanni Oromoos gadi ba'ee hiikamtoota kana itti simate waa hedduu nu barsiisa. Waa hedduu nutti agarsiisa. Uummanni Oromoo uummata yeroo ammaa waan lama dheebote. Tokkoffaa emotional remedy uummata dheebote yookaan emotioniinsaa miirrisaa reefuu jireenyatti deebi'aa jira uummanni Oromoo. Oromummaansaa miirrinni ittiin yaadu reefuu jireenyatti deebi'aa jira. So fakkeenyaaf Dr. Mararaa mana hidhaatti ba'uun mararaadhaaf qofa osoo hin taane uummata Oromootiif emotional treatmentii ta'e. Collective emotional treatmentii ta'e uummata Oromootiif. Tokko kana barbaada uummanni Oromoo. Lammaffaan immoo physical freedomii barbaada. Physical freedom gaafa jennu biyyasaa, lafasaa, qabeenyasaa fi siyaasasaa fi eenyummaasaa civil libertiesaa ofiisaatiin bulfachuu adeemsisuu irratti freedom isa kana barbaada. So egaan aan jireenya kiyya keessatti yeroo baay'ee kiritikaalii ta'uu danda'a. Wanti amma kana booda dubbadhu namoota tokko tokko rifaasisuu danda'a. Rifaasisu maalif siyaasa uummata Oromoo keessatti we have to be critical. Yeroo baay'ee asirraa baadoorii irra teenye gaafa dubbannu garee tokko sappoortii goonee garee tokko immoo kiritisaayiz gochuu miti. Wanti kaayyoon nama independent ta'ee tokko akka nama independent ta'ee tokkotti garee hundumaa uummata Oromootiif kun maal buusa kan jedhu ilaaleetan yaada dhiyeessa. Dr. Mararaa fi hidhamtoonni siyaasaa baay'een ergamanidhaati ba'anii haalli isaan ittiin manage gochaa jiran istiraateejii yookaan tarsiimoo akkasumas immoo expectationii nuyi isaanirraa qabnu maal akka ta'e ga'aatti waan hubatan natti hin fakkaatu. Tokkoffaa wanti nuyi irratti wal hin dhabne Mararaan political leaderii uummata Oromoo qofatu hin taane moral leaderii uummata Oromootis. There is no question, there is no doubt. Mararaan Mandeellaa uummata Oromoo akka nuuf ta'u barbaanna. Gaaffiin hin jiru, kontroversiin hin jiru. Garuu erga mana hidhaatii ba'anii expectationiin uummata Oromoo kun hammam bakka ga'aa jira, hammam fulfiildii ta'aa jira kan jedhu irratti critical opinion mataa kootiin qaba. Egaa akkuma nuyi beeknu Dr. Mararaan international media attention hedduu qaba. Resoorsii hedduu qaba. Uummanni hedduu jaallata. Hundi keenya hedduu jaallanna. So yeroo kanatti namoonni mana hidhaatii ba'an Mararaa faatiin kan hoggaanaman jechuudha. Political strategy biyya sanaa tokko lafa kaa'uu danda'utu irra jira. Optionii
biyya sana keessa jiru agarsiisuu danda'utu irra jira. Gareen mormitoota siyaasaa jechuudha. Optional political option tokko yoo lafa hin keenye naareetivii mootummaan wayyaanee kanaan dura dubbattu fakkeenya mootummaa Ameerikaatti yookaan mootummoota gamtoonitti mootummaa wayyaanee wanti isaan jedhan tokko warri taqaawaamii yookaan immoo warri oppozishinii kun optionii hin qabani, proposalii hin qabani. Simply akka aktivistii amma nuti aktivistiin yeroo hundumaa kiritisaayizii goona. Political leadership miti yookaan immoo political entity miti nuti. So you keep criticizing freedom of expression hin qabnu gargaaramne. So proposal yookaan immoo constructive criticism yookaan nu dhiisdallee it's okay aktivistoota waliin. Garuu hiikamtoonni siyaasaa they are not activists. They are political leaders. Bor ixaafaan ta'e yookaan political faithiin biyya sanaa harka Dr. Mararaa Afaarra jira. Expectationiin uummata keenyaas isaanidha. So kan erga ta'e erga mana hidhaatii ba'an hidhamtoonni siyaasaa kun jechuudha. Strategii ga'aa uummataaf dhiyeessuu danda'utu irra jira. Most importantly, akka statemanshipiitti of ilaaluu danda'utu irra jira. Akka representative uummataaf biyyaatti of ilaaluu danda'utu irra jira. Protokoolii uffata isaanii irraa jalqabee jechuudha. Akka itti yaadan irraa, akka itti communicatee godhan irraa, miidiyaa wajjin akka itti communicatee godhan irraa jalqabee jechuudha. So, amboottii namni 100 ol, 100 ol gaafa ba'u sun resoorsii guddaadha. Jaalala hiikamtoota siyaasaa keenyaaf qabanidha. Achirratti uummata wajjin communication hin ture maal fakkaata? In my opinion, ga'aadha jedhee hin dhaman. We can do always way better than this. Fakkeenyaaf Facebookii koorratti dhiyeenya dhawaatiin barreesse. Nelson Mandeellaan sa'a mana hidhaatii baasee kaasee the first action, official action inni godhe tokko daqiiqaa 30 South African maal ta'uu akka qabdu. Straight itoo mana hin deemin, I was reading kitaaba isaa irratti, itoo mana hin deemin mana Bishop Desmond Tututti goree biiraa dhugee achirraa darbee uummata 100,000 Cape Townitti dhaqee kan inni haasofsiise South African kana booda maal ta'uu qabdi kan jedhu daqiiqaa 30 lafa kaa'e. We expect those kind of things from our people. Kana gochaa jirraa kan jedhu ga'aa natti hin fakkaatu. Gargaarsa barbaadu? Yes. Contributionii barbaadu? Yes. Isa kana. So yeroo ammaatti an sodaan qabu OPDO is more oppositional than some of our oppositional groups. Na walii galii dhiisuu dandeessu ta'a garuu sodaan kiyya kana natti fakkaata. Na isa kana ibsuu barbaada. Tole Henok. Meegaa dubbiin adi kaaste amma tokko dubbii ilaallamuu qabu hundi kennayyuu irratti hirmaannee ilaaluu qabnu garuu yeroodhaan wal qabsiisnee yeroo amma ammaatti jiru saniin wanni amma ammaatti godhamaa jiru kun keessayyuu mobilizing the people namni dhaqee achitti argamuu wal arguun sunoo akkamitti ilaallamaa as a political event strategii akkamiitu qophaa'uu qabaa hankana dura jiru san waan jijjiiramaa amma jiru kana Dr. Mararaan mana hidhaatu ture. Ogaa inni mana hidhaa ture kanatti waan baay'eetu jijjiiramee waan san hundallee abdeetii ta'uu qaba jedhee amanaa. Namni biraa waan kana hordofaa jiru waan jiru natti hin fakkaatu maaliif hooggantoonni baay'een hidhamanii waan turaniif. Mee tafarii Henokii walii galtaa duraan dursitee moo hin mormita. Garuu akkuma walii galaatti ati siikamuu hidhamtootaa kana simannaa uummanni godhe simannaa sanirraa immoo maaltu eegama or. Kana duraa wanni dhiyaachuu ture amma akka Henok jedhe sanitti waa qabatanii dhaquutu ture moo isteeppii kana xaananii dhufuun wanti danda'amu maaltu jiramee achis kanarratti waan dhufa. Hayyee duraan dursee egaa hidhamuu fi hidhamuu hooggantoota siyaasaa kanatti baay'een gadde akkasuma immoo hiikamuu isaaniitti baay'een gammadeera. Duraan dursee egaa hiikamuun isaanii kun gaafii hawaasa hundaa ture. Hawaasa hundatu jalqabarraa jalqabee egaa gaafii kana hawaasni gaafa jijjiirama barbaade gaafii dhiyeessu kana uummata kana gaafii uummataa kana qabatanii fireem godhanii gaafii kana wajjin kan dhaabbachaa turan mormitoota siyaasaati. Isaan kuni dhaabbileen siyaasaa kuni gatii kana gaafataniif gara mana hidhaatti geeffamanii uummannis akkasuma wajjiniin hidhamaa ture. Booddeerra gaafiin uummataa sun iyyuu fudhatama argate uummanni sirriidha jedhamee warri immoo waan kana kakaas
stadi yookiin dammaqsitan jedhaman deebisanii lakkii isiniin dogoggore nutu dogoggore jedhanii himannaa isaanii san gargar kutanii amma gadhiisun kuni ummataaf injifannoo guddaadha jedheetin yaadaanii kanaaf gama ummataatiin baay'ee gammachuun qaba. Gama biraatiin waan amma henokaase kun baay'ee isaa hin fudhadhuan dhiifama wajjiniin jechuudha. Maaliif I think wanti henok jedhe sirriidha garuu yeroo isaa miti. It's too early. Maaliif amma Dr. Mararaan erga bahanii guyyaa 10 guyyaa 10 kana keessatti kana hunda gochuu ni danda'u political programmii biyyattii maal akka fakkaattu maal kana gochuu ni danda'u lakkinatti hin fakkaatu. Waan maybe Nelson Mandela wajjiniin gargar godhu isinitti haa himu. Duraan dursee lamaanuu kan amananii qabsoo karaa nagaatti. Haa ta'u malee Mandeellaan yeroo mana hidhaa galutti qabsoo karaa nagaa kanaan miti kan isaan socho'aa turan. Karaa hundaan kan jedhu karaa hundaan karaa argame hundaan ni qabsoofnaa kan jedhudha kan isaan godhan. Booda irra garuu yeroo mana hidhaati ba'anii karaa nagaatiin mo'achuu ni dandeenya. Maaliif yeroo dhuma bahaniyyuu isaan otoo hin bahin dura barii mootummaa naannoo mootummaa South Africa wajjiniidhi mari'achaa turani negotiationii ture. Negotiationiin kuni maalidha inni nuti hagas hin deemna nuti ammaanachi isin hin miidhamtanii homaan taatanii garuu dimokiraasii barbaanna sagaleedhani uummata kana kan filatamuu barbaannu dimokiraasii ijaaruu barbaanna waan akkasii kana walii galaniiti. Walii erga galaniin booda Mandeellaan akkuma ba'aniin haasaan isaan godhan walii galtee kanaa fi uummanni garamitti deemuu akka qabudha. Gama keenyatti gaafa dhufne immoo mootummaan harka micciiramee dirqameeti hooggantoota siyaasaa kana gadhiise. Yommuu gadhiisu kana negotiationiin tokko hin jiru. Wantoonni siyaasaa akkas gootu akkas goonan tokko hin jiru. Wanti inni jedhame maalidha inni? Nuti dirree siyaasaa biyyattii bal'isuu barbaadna. Waan jedhamu kana qofa akkasumatti dubbatanii gadhiisanii malee negotiationiin jidduutti godhamee hin jiru. Kanaaf iyyuu negotiationiin maal akka ta'u qabu wanti isaan ibsuu danda'an yookiin biyyattiin kun garamiin akka deemu qabdu wanti isaan ammatti mootummaa wajjin dubbatanii ibsan hin jiru. Haa ta'u malee. Fakkeenyaaf biyyattiin maal ta'uu akka qabdu garamiin deemuu akka qabdu duraan dursee sagantaa siyaasaa lafa kaa'aniiru. South Africa irraa ANC irraa adda kan ta'e jechuudha. ANC taaktikiin isaa jijjiirame gaafa Mandeellaan achi bahu. Asitti garuu durumaan dursee gaafa Oromo National Congressiin ijaaramu jechuudha. Amma ofiikoo ta'e kun ijaaramu lafa kan ta'e karaa nagaatiin dimokiraasii bal'isnee uummata Oromoo olaanaa goona. Sagalee tokko nama tokko goone ittiin qabsoofna kan jedhu kanaan kan isaan deemu. Kanaaf iyyuu amma waan kana irratti xinnoo akkasiin goone jechuu irratti dhiirriidha jedhee yaadaa waan henoo kaase kun immoo durumaayyuu lafa jira. Haa ta'u garuu fuulduratti fakkeenyaaf haa jennu miidiyaa addunyaa kana fayyadamuun ni danda'ama. Caalaa waa'ee uummata Oromoo dubbachuun ni danda'ama. Uummata buqqa'e kana gaafachuun ni danda'ama. Iddoo adda addaatti deemanii uummata dammaqsuun kun barbaachisaa ta'uu danda'a. Dhiibbaa akkasii sana gochuun ni barbaachisa. Kanaaf ani fuulduratti waan sana irraa eega malee haga ammaa maaf gochuu didanii kan jedhu kanaan wanti natti dhaga'amu hin jiru. Dr. Brown yaadatti dabala. Don't double in and it's double. I think I'm pretty clear. One can arrest the canaduras chichato. Any so chi amajuru kana? Good of it, one can clarify. You don't come as Dole me, I guess. Pointing clear clarification about Badutoko. I'm commenting to Bisanja. Nutemas diaspora case 10 years of Hinidam name, Michael Awin and Clinton and so. Nuuf salphaa ta'uu danda'a. Oromoo heroes miti. I'll never be any Oromo hero. Kun gaaffii hin qabu. Garuu wanti nuyi asirratti critically wanti nuyi asitti dubbachaa jirru
ultimate demand in ummat oromoy dr marara fi damtoni siyasa manedati akabandu wamiti manedati bo fi yote imman jerri kun jelko mayu oso oromo da fuata kondelagne hinida manturani namoni oromo da fuanda lagne mana sai nagara anjiracha jeramiti so jerri kun oromo da fuada lagani ummat oromo lagacesi suda kayon sani dr marans kundun tujechuda so kayon yokani mo ultimate demanding ummat oromo jara kana mani dati basiso miti malif sulumayyu hidamu disu ni dendo turanka oto ummat oromo tif wa ndalagne ummat oromo wa ndalagne fidaman garu ultimate demanding yokani mo destination in ummat oromo lagace ummat oromo mo lagace sisudaf resource argame hundumati gargaramu dendo utnu rejer jarana yero mal yero opinion samay opposition jedan te kesa jira cha jira motuman opinion ak opposition samay the economist newspaper in opinion samay opposition jede wame de ngad yero opinion party mormitu siyasa jedan te be kamajirtu kanati political practice in gare siyasa mormitu ta ira egamu san calu dande utu rejer motuman opinion yero mati dr mararan gafanni mane dati bawu policy oromia ergetefi policy oromia to egum sa security provider go chafitore this is the highest leadership so opposition in mo kana chala leadership skill yo in ergisizne statesmanship skill yo in ergisizne hoggana biyaf moral leadership yo in ergisizne opidio dan kumarnya tamu dan dauda yo kan well kumar opidio da opposition gi dujra chuli sudanda garo yero amate worri mane dati ba ankon even opidio jini yo committee wulti fani resource opidio qabdu bureaucratic resource fi system of structure la fajuru kana yo committee utilize go chudandani so they need an updated upscale game barbachisa the business is not the same as all business kana cha kana boda garu namonni kun gafa hidamani ba ani bakka kanan duras psychologically bakka kanan dura jiru je en sodada kunela Dr. Marara Mandela nu fata u fa ijid urra ya da ke da ku manni oromo kan akabaru barban I think Enoch yanni ke ani yada in principle yada ke tin mo ani wannin ani mor I think kana duras yerobaye kasa dure wanna kana qabso amma manni oromo ke se jiru kuni qabso kana dura hu manni oromo goda turen wanni adda godu karaga fi tin injiru Oromo has been struggling. Barota kuda sagal shantamota qabe akkanumatti karatti baye iya hidama ajjefama asgay. Yeroniti protesting godin hinfinchilin injiru. Garu kanadura sochilen jiran sun halu masal padana karugutaman. Akka badan akka dini irranu kan godame akka kiyat akka ilalcha kiyat wan namota murasan hoganama namota fundura bani kumata kana wudu bayirisuda fundura tibantu jiratu it is an elitist struggle jechuda afan farangiyo fayedam jerasan hogantota sano gairra rukutan namni duba hirirusun hogana irraugaru kuta rifate dubati deviatu suni it was consistent baramach aftu lama kasture barabao biyare anakasture amma le yeroso chinkun jelka bomal godan Where OFC hunda kabani manai aditi galchan. Because that is historically how it used to work. Amma nojjenni, maalivi nojjenni. Namni sochi kana, socho su dandam. Namni wayyanin ijaan argundande nyewanjiru. Networking kero, chaazan kero, kan wayyanin ijaan argundande, humata garu ijaaru dan. Akka barbaadanit, baasu kama dande antuturi. ama santu structure santu chaasa santu sochin oromo akka durizan akka rugutam ne gode asingay amalle ngay amalle olbaun ngay garu akuma dijette san fuharti mormitota kanaka OFC fi kabiras opidios dabalate ta udanda wajintani kabiros itti dabalamani sochi amma jiru kana gara sochi hoggansat
nagayan transition godut ojetu qabu isani soji manasa ojetu qabu jechu changing the struggle from resistance to more like governance approach once and jijiru ratti jerri kun gaye gudata batu qabu garo sochu makana sochi amajiru kun sochi nin umne mawbe gavim sunun disande bine hidamtonni siyasa ayikam jedaman sunille nikam kanafu sochina wasa balla sunitti fufuqam sochina wasa balla kun moy tifufuda illitistida amma soganamun qabu jedaya manan partin tokko yokin oganan tokko olbaye oganun qabu malifi ogana san irraru kutudan sochi san ballesu da waya dani sena kay settis kuni wano jete kuni taun qabu caasan amma mat hujjata du besun jabate akka hujjatu goduda isani mo in a more sustainable resistance gana gara governance approach it jijiru ratti in a more sustainable yerofu datani gaditani qoratani siyasa biyetti qajelchu hojjechu qab kuni mo yero barbad yero yeddu kana ban kanatti wanna godamu min but wanna tikas to kesa to kanana ni share godu symbolic wanta isuno jetamu qab he should act echun akka hogana ummata oromo qofamiti ummata biyetti gutu bakabu akkanama bukubut akkanama ummata cunqurfame hunda qabsayutti hojjetu qab wantota inni jedan kessa baaye kanama hawatanjiru fakkenaf mira kessa gale ogga simannango damu ambotti waambaye tujijirami ani yero bara kumalamaf kudan filanno ina chiti dorgomu dak akka carrada e stadiumi da kela akka ti polisin balbalati cufani malaka godan nambek harra garu polisin oromia undura zenanit teso in irata qulqullesani fi egani ero dachisen it is completely different thing nani kumana ida dure wan kana kana huwate akkamit wan kun siyas seganta siyasa sa wajjin walik abame garamiti demu kam enyu wajjino jetu kam wan sansan addaba fachuuda yeroni numa barbaachisa kanakka fakkenya fichisa keessa qabso kenya ittifumna wan sun jeche guddada ika guddalle qaba ummata isa simatef sani ville erga gudda way dabarse wanni bira ani hubadde malinni humanni kenya politically transforme what ejir hogano tasani akkanatti simachu dandawun namasani qabsaw namasani hidame akkanatti simachun namni bira akka boru qabsaw namnundum tu kutanno dan akka gadibaye ummata kana qabsaw ummata kana du ummata kana hidamu mirga ummata kana debise fidula akka hojjetu akka waregam mira kaysa wanna magalchuda suni wan gudda ummanna kas godunsa amni siyasa watiqo karorfate ka elle wa gudda ka ojjetu dibe dabarse jechuda saganda san kana duro kaban irra leader bani akka hojjetan wani san godu dandawu I think kana san nu cala beku siyasa kana kesa ture enne ino ojjetu garummo akumati jettesan namni hundumtu kara barbaachisu kan kara mulatu kan namni kesayyu ala ture wan kana arga ture kun maddi abbachudan gargaruna wanna beegnu wanna qabnu maddi abbanne qabsonu ummata kun akka galmagau hundumtu wanna nurra eggamu godu qabna kanarrat I think kun dikenna wali galana tifakata daqiqa tokko bereme daqiqa tokko daqiqa tokko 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 ayye ega asarratte durandurse wan biye kesa jerus beku qabna amma kesa tuyu ofikorratte wan gege fama turechuda ofikon breka sterta kuma lama fi shan yero lanong garin jechu dandesa gege famusani yero tokotti do mekatti biro badate yero sanitti nayada damari fi wankaner okesa ojecha wanen turefi degertota nanno kuma ibbasaddeti ananani be qabature yero sanitti yero tokotti parlama kesa na teso shantami lama qabate yero sanitti la faqabate ture
naasun suni mootummaa wayyaane mormitu waan jedhamu biyyattii kana keessatti hin barbaachisu jechuun karaa kamiiniyyuu dadhabsiisuu ture. Kanaafi namni tokko biiroon tokko kan dur Jimma jiru, Naqamtee jiru, Amboo jiru, Adaamaa jiru hundi akka cufamu godhame. Akka cufamu godhameet akkan sochooneyyuu godhame namni tokko maqaa kanaan yoo ka'e maqaa kanaa yoo dha'ee jedhe akka hidhamu godhame. Nan yaadadhaan Ambootti gaaf tokko dhufanii ciree wajjin nyaanna jedhanii nama wajjin ture. Achi namni suni akkas akkasii jennaanii kottuu ciree nyaannaa dandee isaan dubbisnaa jennaanii dandee akka hidhamu barbaaddaa nan jedhe. Sodaa akkasiitu jira. Akkuma ati jettee istaadiyeemii dhorkatan. Istaadiyeemii qofaa miti. Gujii keessatti maal ta'e? Filannoo 2002 irratti jechuudha. Konkolaataan isaan ittiin deeman beekanii gommaa ciibsanii jechuudha. Gommaa jala akka hin deemne godhanii karaatti hambisanii ture. Karaa bulchanii ture. Karaa hundatti jeeqanii ture. Nan yaadadha Baqqalaa Garbaa 2010 natti fakkaate otoo hin hidhamin dura biiroo keessatti gaaf tokko waan inni isaan natti agarsiisan. Viidiyoo waraabanii mandiitti yeroo maaliidha kaka'umsa yookiin uummanni akka kaka'umsa filannoo yeroo godhanii maayikiidhaan dubbachaa ture ofii koo filannee jechuudha. Warra naannoodhaa organaayizde godhan kana dargaggoota kashalabbee kana qarshiin bitanii dhagaa itti darbachaa turan arrabsaa turan akka nama maraatatti isa laalaa turan yeroo sanitti. Viidiyoon suni guyyaa tokko hin baa yookiin uummataaf ni ga'a jedheetti ni yaada waan isaan irraan ga'an. Egaa kanaafi duraan dursee haala mijataa miti dirree siyaasaa mijataa miti kan jiru dirree siyaasaa mijataa hin ta'in kana mijeessuun iyyuu baay'ee barbaachisaadha. Ofikoon ammaan achi waan isarraa eegamu biiroolee iddoo adda addaatti banu magaalaa gurguddaa Oromiyaa keessatti banu. Bilisa ta'ee miseensa isaa filachuu abbaan barbaade waan barbaadetti amanuu danda'a. Kan barbaade miseensa haa ta'u kan barbaade miseensa ta'uu dhiisuu ni danda'a. Kanaaf kana gochuu. Hunduma caalaa immoo OPDO wajjin diinummaa dhiisanii dhimma hawaasichaatiif hojjechuu. Asirratti wanti dubbachuu barbaadu maaliin hawaasni Oromoo irraa dhaaba siyaasaa filachaa jiru. Nama isaa hojjetu filachaa jira. Wanta gincii. Lammaa Magarsaa baasee yeroo inni dhufee fuudhee gaachanatti kennee eebootti kennee haala ho'aadhaan simate santu deebi'ee Dr. Mararaadhaafis simannaa guddaa godhee gaachanatti kennee eebootti kenne. Kan kan argisiisu maalidha inni naa qabsoofteennaan anaaf gootadha. Naa qabsoofteennaan anaaf ammallee naman si jaaladhuudha. Si wajjiniin hiriiradha. Kanaaf. Kana hubachuun nu barbaachisa. Yeroo itti walqoonnee tuni OPDOdha, tuni akkasiidha, kuni maalidha jennee walqoonnu miti. Kanaaf sadarkaa kanarra ga'uu qaba. Sadarkaa kanaan deemuu qaba jedheetti ni yaada. Egaa yeroon hin jiru malee waa'ee manaayidhaa siin dabalaa ture. Garuu ajandaa biraa waan qabnuuf waan biraatti dabalu. Waan hidhamtoota hin eekkamini kana mee waan itti dabaltu qabda Henok. Waa'een hidhamtoota hiikamanii kun baay'ee haala sodaachisaarra jira ammas. Maaliifi namoonni achi keessatti hafan tokkoffaa sababni isaanitti hiidhamanii fi isaanitti himataman kanneen warra ba'anii waliin adda addummaa hin qabu. Fakkeenyaaf kan akka Baqqalaa Garbaatii fi kanneen biroo isaa wajjin hiidhamanii warri kaan isa biraa ba'anii turan yoo ilaalle. Waa'ee Addis Ababa Master Plan wajjin wal qabatee uummata kakaasedha. Kun addummaa biraa hin qabu. Maaliif Baqqalaa Garbaa qabanii akkasaan tursiisan? Baqqalaa Garbaa qofa miti. Bara 1980 kaasee maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin nadhii gammadaa faarraa eegalee yoo du'an du'uu isaanii, yoo badan eessatti akka isaan badan, yoo immoo jiraatan eessa akka isaan jiran uummata Oromootiif ifa ta'u tura jira. Bulchitoota mootummaa naannoo Oromiyaa keessa Reformist Ajandaa kan qaban dhuguma siyaasa biyya sanaa Transit gone yoo jedhu ta'e. Which I hope kun reconsidered ta'utu irra jira. Wanta fasaad ta'e yookaan kan eegadda qofa hidhaman OFC qofa osoo hin taane maqaa Oromootiin hundumtu kanneen hidhamaniif kanneen badan
ka'uu danda'utu jira as keessatti. Maaliif kun tokkoffaa transitional politics idwaa miti. Reconciliationiidha as kun. Mootummaan OPDO gara 2007 uummata Oromoo kan ajjeesaaf ajjeesaa ture akka ta'e ni beekna. Yeroo ammaatti qalbii jijjiirachuudhaan reformistiin achi keessa akka jiran arginee jirra. Gaaffii hin qabu kun tiim lammaa kan jiran isuma kanadha. Garuu tiim lammaa destineeshinii dhamoo destineeshinii uummata Oromooti moo miti kan jedhu diskashinii biraadhaaf dhiisnee garuu positive attitude qabu Oromoodhaaf jennee ilaallu achi keessa sekshaniin ta'e. So positive attitude kun bakka ga'uudhaaf rakkoo hundeedhaa jiruu dhiyeessuu danda'u turre jira. Marii sanarratti kan argamuu qabu, kan hirmaachuu qabu, kan initiate gochuu qabus hidhamtoonni siyaasaa kan mana hidhaa keessa jiranis, kan ba'anis, kan biyya alaa jiranis Keeniyaa haa ta'u, Eertiraa haa ta'u, Jibuutii haa ta'u, Sudaanii haa ta'u, or Ingilaandi haa ta'u, or Ameerikaa haa ta'u hirmaachuu danda'uutu irra jira. Dhugaa dubbanna yoo ta'e uummanni Oromoo akka maata fariin tuqe qaama siyaasaa yookaan garee siyaasaa miti kan barbaadu uummanni Oromoo. Gaaffii siyaasaa uummata Oromoo kan deebisu garee siyaasaa paartii tokko miti kan deebisu. Gaaffii siyaasaa uummata Oromoo kan deebisu uummatatu hundumaatu ofii deeffata. Uummanni kun immoo akkamiin piraaktikalii kana keessatti hirmaata kan jedhu dhaaba siyaasaa adda addaa, sekshiniin siyaasaa adda addaa Oromoo ka biyya keessa jiru, ka OPDO ta'ee jiru, kan ABO ta'ee jiru, OFC kan ta'ee jiru, maal ta'e kan jiru kun comprehensive platformii barbaachisa. An sodaan qabu namoonni akka Dr. Mararaa fa'a, akka Baqqalaa Garbaa fa'a moral leadershipii namoota already argatanidha. Isaanirraa wanti eegamu waan guddaatu eegama, waan guddaa irraa eegna. Yeroo ammaatti garuu yeroo itti reformist agendaan OPDO keessa jiran emotionii namaa treatii gochaa jiran opposition caalaa ta'ee natti mul'ate naan opinioniin kiyya. Jaalalaaf kabajaa nuyi oppozishinii yookaan immoo hidhamtoota siyaasaa kan hiikaminiif qabnurraa kan ka'edha. Qabxiin an sila tuqe. Yoo oppozishin liidarsiin siyaasni isaanii, tarsiimoon isaanii kanneen isaan hidhaniif kanneen isaan dararaan hin caalu yoo ta'e rakkisaadha. So even Dr. Mararaa afaan they have to go as far as tiim lammaafaa on board fiduudhaan akkamittiin fuuldurri biyya kanaa, fuuldurri uummata Oromoo, fuuldurri Itoophiyaa sun, rakkoon biyya Itoophiyaa sun harka uummata Oromoo irratti kufee jira. Jaallannus jibbinus. Isa kan akkamittiin shoulderii gochuu dandeenya kan jedhu irratti interconnected communication barbaachisa. Meeting of mind barbaachisa. Inni silaan Dr. Mararaan leadership skillii qabu miti kan jedhe. Dr. Mararaan leadership skillii qabu taanaan eenyu qabare. Kun wanta disputable miti, wanta controversial miti kun. Gabaabaadhumatti Dr. Mararaan Oromoo Mandeellaa akka ta'u barbaanna. That's the point. Wanti amma godhamaa jiru garuu sana natti hin agarsiisu. Ani akka Oromoota citizenii tokkotti sana argaa hin jiran. Oromoon 1,100,200 ambootti ba'ee Dr. Mararaan daqiiqaa lama qofatti dubbata jechuun I do not understand this. Kan Dr. Mararaan waggaa tokko guutuu dararameef manadhaa keessatti waggaa tokko guutuu miti baraa Haayile Sillaaseetii ka'ee kan inni dararamaa jiruu fi uummata Oromoo laga ceesisuudhaaf. Gaaffiin hin jiru. Kontroversiin hin jiru waa'ee kana irratti. Kominikeeshiniin amma uummata gidduuf Dr. Mararaa gidduu jiru. Wal ijaarsi Dr. Mararaaf uummata Oromoo fi garee siyaasaa Oromoo biraa gidduu jiru ga'aa miti. It's not enough. Kiritiksii an qabu jechuudha. Kanaaf immoo maaltu nurraa eegama? Tokkoffaan nutis kiritikaal sappoortii gochuu danda'u nurra jira. Aayidiyaalii sappoortii gochuu danda'utu nurra jira. Isaanis they have to reach out to people. Biyya keessaas biyya alattis. Tafaleen sila kan itti tuttee dur bakka taa'anii dubbatan hin qaban. Ofiisii hin qaban. Yoo olii gaddeemanii dhaqanii dubbatan poolisii Oromiyaatu ajjeesaan yookaan ajjeesa yookaan hidha. Yeroo ammaatti garuu opportunitii isaan qaban poolisiin Oromiyaa barcuma qopheessee fi dhaqee teessisa. Opportunitii kana qabu. Haraasdii ta'an jiran opportunitii kana qabu. Akka durii dhaqanii yoo wal ga'an hin dararaman opportunitii kana jira. Isa kana yuutilaayizii gochaa hin jiran ga'aatti. Intarnaashinaal miidiyaan Mararaa fuufaan akka isaan itti fiigaa jiran argaa jirtu. Miidiyaa kana irratti maal kominikeet gochaa jiru? Mararaan yeroo baay'ee hiiza tuulaayinar sun ga'aa miti, tuulaayinariin ga'aa miti. Isa jedhudha kiritiksiin an qabu. Kiritiksiin kun immoo isaanuma cimsaa. Cimsuu qabu isaan cimsuu danda'utu nurra jira. Yeroo ammaa si xumuraan jira bire. Qaamni siyaasaa tokko qaama isa kaan mo'ee uummata Oromoo geggeessu yookaan bulchuu miti kaayyoon. Akkamittiin sappilimenti wal godhanii koomen pilaatfoormii uumanii
statesmanship skills agarsisani competency agarsisani rakko bi Ethiopia sun wagadi baf sodoma olive entertain gote asfidekan akamitin shoulder ego chudendo akamitin ba chudendo daqiqa lama qofaf ummat an bot task of take an gochu hindende suda. We have to agree on this. That's right. I think ya da bilchada da yeno akka wali galatti I think walama barbaachi sanatti fakkata mata dure kana cofne kana tanu di darbuda inni dura humanni promostae humanni biyetti amma makka jijjirame hubachun barbaachi sa Dr. Marara adaf kuni wansal bada jede iyadu oggato ko inni manaida dure kana kesat humanni akka amma makka deme even system is haraz godatu resunille amma makka deme ijanarge hala initin mira ke sagale boelle arginejer so kunimmo wayane da qofamiti okino pidio da qofamiti opposition political party da visi the transformation of the public jerri kun ammam wajinde makajel sun sanu standardi sandura irra turan sanif amma humanni demejira sa wajinde muda worry opposition ille wa baaye hojjetu qab kabira wan team lama fi progressive opdio kese jiran kana wal qabate I think system as an kese taani what they can opt for is to get better position in EPDRF or to try to you know reform the system kuni monojetu system nisun it is rotten beyond something that reform can change literally badu qaba system nisun kana balle suratimmo worry progressively taankunis team lamanis akuma digetisan qama sirna kana ballese sirna kana rawayu ijaruda wajjet wajjin tawu dandawu qab yoti qate system asankeset system ajesani within the system system ahumu pakena foromara yani okin biadeni fi opdio wajjin abatankun system ihadik jedamu san central democracy democratism jedan san ballesani ve jechun sagaleran wan birahu mani akati transit godan yohu mamale system akani reform godu akan dendenye ifaku system nikun akati transforming god hidam tota siyasa himi najedani hotor ba idid godani hidamtonni siyasan jirani warra jedan harra hidamtonni siyasan jiran jechun mal jechun Dr. Marara Guddina bakka hidamut bakkale garba political opinion isa political belief isa wandu batef bakka hidamut kanak olbana lelisafa wandu batan wan barresani namni meka hidame biye jiru kesatte hidamtota siyasan qabnu jedani warra dubbatan jara kana tu reform idta biya kana geza tarara buzna genuine dialogi jal kamna jedani gadibani ummada mana amanti da qorra ajesan system nisun reform hinta kana ummanni kenya beku kam sirritu bachu kam namu system san kesa ta ani namagari da wan nagarin goda jede ho ya dille amma fe gari ta ulle system nisun the structure will oppress the agency within kanafu jijjirun indandamu hodu guman jijjirama barbadan warra isan ala jirani jijjirama alternative direction propose godan kanan waliti dufani akamita kasawo jinojetan wali galutu isanis basa umata saniti viso jechiyo barbadan karasan tusan basa male bakki amma jiran kun karachu famala karator torat irrajani demun danda anachige sayo bamale kana I think jala murukam naje de lala me gara ajecha kanuma walqabata ega jari kun arara buzna biya kana kesatti jijjirama finna motuman biya lita kun is I think dibada daranga ni jiru mallakas do watani jiru kana ka IMF fa motuman kun badajira wanje jidanif kuno kana amma Dr. Marara fa ka fundura qabani kun olal gadizne multi party systemi humuf dem najedani mallaka sanitti nargachuda
Oman jennu hojjechaa jirra jedhanii ittiin addunyaatti mul'achuudha waan godhanis fakkaata. Garuummoo within this kanuma keessatti nama amantiidha gadi ba'ee ajjeesaa jiran jechuudha. Ajjechan hedduu kana warra ayyaana cuubbatii keessayyuu naannoo walloofaatti godhamaa ture. Sochiin gara arbaa mincitti godhamaa jiru. Sochiin naannoo guraageetitti godhamaa jiru. Naannoo Oromiyaa adda addaatti guyyaa guyyaadhaan nama ajjeesaa jiru. Waan ajjechaa godhamaa jiru kun man baay'ee nama gaddisiisu. Namni daa'ima waggaa 9 rasaasan warra ajjeesani. Sunimmoo naannoo sanitti gara walitti bu'iinsa sabaattillee akka jijjiiramu dhiibbaa godhaa akka jiran. Humanni akkasaa wajjin dhaabbatu godhuudhaaf akkuma tafariin duraan kaasisan tattaafataa akka jiran wanna mul'isutu jira. Mee odeeffannoo waa'ee ajjecha naannoo adda addaatti godhamu kanaafi sochii keessayyuu naannoo kibbaatti jalqabame arbaa mincii fi naannoo guraageetti jalqabame kanaan wal qabsiisne waa gaggabaabduu irratti kaasnee yaada barru tafari. Hayyee hedduu galatoomi. Mee kanuma wajjin waan opiidiyoo ati kaasteessanii waan xinnoo tokko barbaada. Dhuguma. Qaamni progressive ta'e tokko opiidiyoo keessa jira mul'achaas jira. Haa ta'u malee achi keessatti reformiin gaggeeffamee jijjiiramni dhufuu danda'amu dhufuun danda'uun kun falmisiisadha. Maaliif akka amantaa kootti haaromsi hanga jijjiiruu jira haaromsi hanga hin jijjiirre jira. Inni guddaan garuu uummanni Oromoo kan qabsaa'us abbaan qabsaa'es. Biyya san keessatti waan viable ta'e waan amansiisaa uummata sana fuulduraaf illee ni gargaara jennee amannu diimokiraatayizeeshiniidha. Diimokiraasiif qabsaa'udha. Mormitootas haa ta'u, mootummaa biyya bulchaas haa ta'u, sirna diimokiraasii biyya san keessatti ijaaruun dirqama. Kana keessatti immoo keessattuu ofii koo waan kaasu kuni baay'ee gaariidha. Sagalee tokko nama tokkoon jechuudha. Kanaan gaafa deemnee jennee hundumtuu opiidiyoos haa ta'u mormitootas haa ta'u kanarratti walii galanii kanaaf qabsaa'anii biyya sana jijjiiruu ni danda'ama salphaadhumatti jechuudha. Yeroo sanatti inni kan ta'uu danda'u eenyuun bulchuu sagaleedhaan wal bulchita filannoo gahaa filannoo diimokiraasii kan yeroodhaan jijjiiramu jechuudha. Afuriin waggaa 5 isa isaan deemta. Kanammoo gadaa keessaayyuu fudhattee fakkeenyaaf. Tarmii 2 murteessuu dandeessa filannoo namni tokko paarlaamaatti kan filatamu tarmii 2 qofaaf. Tarmiin kun waggaa 8 ta'uu danda'a, waggaa 10 ta'uu danda'a. Haala amma jiru kanaan heera keessaa waggaa 5 waggaa 10 murteessita kalaas. Kanaaf riifoormii kana keessatti maal inni diimokiraasii yoo ijaarte federaalizimiin akkuma jirutti jira. Federaalizimiin jijjiiru. Maaliif teentii biyya sanaati suni utubaa. Jireenya biyya sanaati sun federaalizimii jechuun heera mootummaa jechuun utubaa biyya sanaati. Utubaa sana qabdeeti isa keessatti sochootee kan jijjiirama fiduu dandeessu jechuudha. Kanaafi warri progressive jedhamu kunis maaliin kunis hundi isaaniyyuu inni guddaan qabsoon bu'uuraa kan ta'u qabu ijoon qabsoo diimokiraasii saniif qabsaa'udha. Diimokiraasii sana hin fidu taanaan opiidiyoonis baay'ee isaan galateeffannaa baay'ee jaalladha. Hin fidan taanaan kufaatii biyyatanii saffisiisaa jiru. Warri mormitootas immoo hanga danda'ametti diimokiraatayizeeshinii kanaaf kan isaan qabsaa'u qaban. Maaliif nama gargar qoodanii akkas jedhanii otoo hin ta'in uummata guutuu akkuma uummanni isaan kabaje kanatti uummata guutuu bakka bu'uun. Sirna diimokiraasii san ijaaruudhaaf halkanii guyyaa hojjechuu isaan barbaachisa. Hundumasaa amma Henok jedhee jira ba'aa guddaan kan jiru Oromoorra. Oromoon Dr. Mararaan yeroo baay'ee jedhanii jiru abbaa biyya sanaati. Abbaa biyya sanaa waan ta'eef itti gaafatamummaa abbummaa qabachuu qabu. Isaan keessaa immoo amma Dr. Mararaan abbaa qabsoo ta'anii jiru. Yeroon biyya jiru namni tokko waan naan jedheen isinitti hima. Namni barreessaa beekamaan tokko Abarraa Lammaa jedhu barreessaa beekamaadha. Erga Taaddasaa Birruuti asii hoogganaa cimaa hanga ammaa mul'ate jedheen amanaa naan jedhani Dr. Mararaa jechuudha.
fi hoggan hanga ummanni isani qabukana agasuma isanis demani ojjecho qabu ede yada gama bratini ajjechan ittifufun kuni rakkon formata akka hinargatin kan argisi suda nanno amara satau gurage satau arbaminche satau kesattu yummo bakki amma qabson irattige gefamajer kun kanadura bakka qabson hingegefaminid bakka mormin ciman ittinargaminida kani ittigegefamajer gurage yo fudanne arbaminche fudanne waldiya fudanne qobbo yo fudanne jenne jechuun isan kun indi malergisi so hangamma gafin suni de gafin ummata sun debi hinarganne rakkon biye sana hunde gadi fagefatera kana motumman biye bulchu kun kesattu yu wayaneni rakko kana hubate lakki je ummata jilbi fate umma gafi ummata kana debi su qaba yonta in unduma cala kan baye sodacharu kesattu nanno waldiya fi nanno qobbot kamulate nama inajesu nama yo ajesani namni mo ka eti de gati afi tigre dubatani fi malgodu biro sani yokin manadaldala sani hotel sani chachap saru karakanan ummani tigrai gati imbarbachis ne kafalajer sanan alas karansuni karatigrai tikes karatigrai tikes sukana konkolatan abater ummani demu hindende ummani iyesi tigrai kanakesatti fayyadamu hindandeñ miida majara ummata kana ega akka human shield titti fayyadama jerti wayanin kuno lada marra kasin singot kuno romona kasin singot aninjiru tanan umu kesan aninjiru tanan und isini umejara bakka jirtani tufani isina jesus infitu qabenya kesan hunde sinjala barbade sujechuda itti fayyadama jerti kanafiyu ummata hunda wajjin saba hunda wajjin ummata tigray walitti buusani muachun hindandaam kanaf gocha akasi kanarra gocha bada akasi kanarra debiu qabu warrimo kanake gati tigray taif basasus kanarra debiu qaba kanarratti waan tokkoni sinittima yeron hidame san gurbata kotu hidara jechun qaba meruf namichi qurban qaba me kun akamitti qaba me hirira kessa sinjiru homa kessa sinjiru nuti amne guya lamma fatti qaba taeti kopya hatof sifat achi gurbaisa jubira jiruto koni kalesa sit hiriri geggefama ture jedu jeden eni jeden achi polisoni nama baye rebde mobile rafu atte jedu jennan akami takas jetta ani bar ilma tigreti sikapsi sun dendai de gati ilma tigreta ev kapsi su denda gati ilma tigreta ev jechu inni suni mo gati oromo taif qofa qabamu qaba so policy wame kuno lala kasakas jeda hiriyesa turunolu kanafi qabamu qaba edin hin qabad qabani gurban suni nanno guyakdani hidame mata gasitle sum gari miti mata karshi kuma shan kenne ti gurban kun kambai ballesa tokkomale jud hala kanan gati tigreta ev qofa basasanjer gati tigreta ev qofa motumman amma jerusun isafa kadabate kan amanu kan hujjatu jira kuni abachu qaba duran durse ummata fi dabni gargar bahu qabu motumman wayane kesatiyu gadantumma sanakeessa ilalchi maddu yero hunda acuucca wanta fi inni badu qabati namana ya ala mo adawawi tu digamu qaba do sanit adawawin digame hundumtu yu akka ofino jechun akka batina sat dr madarana kajani jechun akka gudina sat akka batina sat akka baqina sati represent economice sa sarka qabachu qaba siyasa ke sa sarka qabachu qaba hawasuma ke sa sarka qabachu qaba wan hunduma ke sa yu harka qabachu qaban jeda kan man jechu barbade sir galado me dabari henok me nanno kanadura sochin inturre ke sayu nanno arbaminch owal kitte nanno gurage jechu da nanno wallo de sinturre
ega kana dura kature nanno gondar fi bahar dar ture konso dafi nanno romia di amma nanno len kun mormi kana ti ufajiru kuni kapso garamitti fudata yette lalta egani kapsoni okani mormi so chimbie ke stige ge famajiru mormi Oromia kesti egale, kero Oromia tin egale. Ero wanti jadu kun mentality yokan mo state of mind te biye bratis, bakka bratis, borderi bratis che. Kero jachun ero ma unemployment, statelessness, gabruma, dararamu, san agasisa. Kun umani Oromia kan kero Oromo, kapso kan inspire you agodan male, idobrat cheer. Next move in Tigray case is Taudanda. Maybe you want Tigray, I'm comfortable with Ajanayan. Kero at the end of the day, interest is anitis ufudanda ta. Kata timot, man weyane umata treat go chajru. Interest is umata Tigray ufudanda ta. Kero on Tigray is kaudanda ta. So, wanti kobote ta ajru. Marsafa tor ta ajru. Karansuni, main route ira. Garama kaleti Tigray ta kangesu. Arbamtitis kanja ta ajru kun. Wanti ni agresisu pointi ni provi godu. Sirni bulchinsa siyasa biya sana akka flabrain tutte it's rotten to the core irredeemable sirnechi sirni siyasa wiyane irredeemable bureaucratic resource injir irredeemable todanda aktaroni tokotoko progressive force injiran irredeemable todanda u garu sirnechi sirna haccu caratu ndaye fi sirna racism iratu ndaye sirna olantumma gare tokko fi gadantumma warrakan irattun dai wantef sirna samu samsisu ajjesu ajjesu irattun dai wantef sun redeemable limit sirni wayane yo kan sirni adawu yejechuda so isakana da kanu tagarsisu gam tokkon wayanen namoda siyasa tokko tokko gadisa isa yu progressive forcing lolani yo kan falmani ga gadisan gam tokkon mo debisani harkar katani okay of debisan kan award of Davidson kun mal tagarsisa wantim tagarsisu hidam ton siyasa yo hay kamamale the main and fundamental political problem bi yesa ke sajru treated in tane diagnosis in tane solution in hin ka abnef namonni gafa hidamani siyasa sabab siyasa tin gafa hidamani rakonjrate rakosana wan dubatani why rakosana wan ummat marisani fidaman gafa namo nusu mane da tibane rakkon su namayu it remains rakkot dr marafa ni namani dr marafa tumane da tibe male rakkon su namayu tijir rakkon siyasa jechur sun hinde bine so kanafi den nituti hikamun hidam tota siyasa furmata miti gari da ichun wantani barbanu da wantani demandi gon garu furmata rakko sana biye ke sajiru miti umman biye sana ke sajiru rakkon biye sana ke sajiru ummani kun ummata reconciliation ibarbadu ummata transition ibarbadu ummata political empowerment ibarbadu ummata economic empowerment ibarbadu kuni 1% insayu hamat hinojitan kana want if ajecha qobbo fi marsarat tegefame hala kamin explaining go chudande yona jette fakkenya guya ku faddeti wal gay adawin ta tur ke setti wantoni prescription is alfa katan niger prescription is na kesa security sector reform go chudre kana bandula gamada hogane reform ya go kan jedu jechuda akkana tfakkatutti progressive force dafi old guard mentality kan worro wiyane giddu conflict gudatu jira even kanandura personal conflict itur amagaru institutional conflict wante na tfakkata institutional conflicting kun a committee manifest of gochajra a committee of agarsisajra ajecha qobofa ajecha marsa gar oromia tes de as de be ufudanda gar arba mitis kanan de majra jetuda isa kanaf wanti nuti beku kan ummanis kan beku qabu motumman biyesna ke sajeru hidam tota siyasa hifu formata miti wangarida wanto ummani gafatu da hikamu qabu yes hidamuni yurantur sababa isa itin hit amanif rakko fundamental te rakko bu urata esana treat gochu barbaches inni itihim bu amne rakkon sun mali kanjedu rakko biya ofida bu lafa ofida bu
aangoo siyaasaa dhabu ummanni akka qodaa cabaatti ilaalamu ummanni mootummaan aamu ummata sodaachuu dhiisu ummanni buqqa'ee maaliif buqqa'u akka qabu gaafa ummanni gaafatu mootummaan hidhu ajjeesu dhiisu waggaa 27 mootummaan wayyaane soluushinii yookaan deebiinni namaaf kennu yoo ati gaaffii gaafatte meeshaadha kun obviously maaliif namni meeshaadhaan gaafa deebii kennu tokkoffaa kompiitensii hin qaban meental kompiitensii hin qaban liidarshiip iskiilii hin qaban amma sanadha kan manifeesti gochaa jiru. Ergan kana jedhee qabsoon yookaan mormiin biyya keessatti deemaa jirugaan mormii poopular muuvimentiidha. Yookaan sooshaal muuvimentii deemaa jira. Sooshaal muuvimentii kana adda dureedhaan kan inspaayir gochaa jiru simboolikaaliis haa ta'u fiizikaaliis haa ta'u kan inspaayir gochaa jiru qeerroo Oromooti. Qeerroon Oromoo jechuun seenaa Oromoo keessatti seenaa kitaaba Oromoo keessatti iddoo guddaa kan qabatudha. Maaliif qeerroon yookaan qeerrummaan amma state of mind ta'eera. Unemployment, joblessness, statelessness. Kana kana waan ta'eef qeerroo jechuun so isa kanadha qeerroon Oromoo warra kaanillee inspaayir godhanii fiyuucharii dhabanii qeerroon biyya duwwaa hin dhabne fiyuucharii hin qabani borumtaan isaanii maal akka ta'e hin beeku qeerroon so umurii duwwaas miti namni waggaa 80 qeerroo ta'uu danda'a amma maaliif qeerroon ilaalchaaf hubannoodhaa fi consciousnessii Oromoo waan ta'eef Oromoo consciousnessii kanatu iddoo biraattis faca'e jechuudha. Gara amaaraa keessatti amaaraa resistansii gara dabuubiittis arbaa mincittis jechuudha. Isa kanaaf inni nuyi sila iyyaa turree fi jaallannus jibbinus rakkoof biyya sanaatiif furmaanni harka Oromoo irratti kufee jira. Kan waan kana jalqabaa kaasee sochoosaa jiru uummata Oromooti. Yaadaan aayidiyaalii jechuudha. Garuu furmaata sana immoo fiduu isaatti keessatti hammam qophoofnee jirra. Old mind'iidhaan yaadaa jirra. New problem. But old way of thinking ummanni Oromoos kanaaf internal critics nu barbaada jedhee inni sila critics OFC irratti critics tokko dhiyeesse isa kanaa wajjin wal qabateeti so akkasumatti fakkaata Dr. Birhaan. Thank you very much. I think wanni ammas waan duraan kaasne san innis walitti qabsiisnee kaasuun jalamurree darbuun barbaachisu wayyaaneen hidhamtoota siyaasan gadhiisee diyaaloogiidha karaa banaa yookiin araara buusaa wanni jedhamu suni wayyaaneen paartiin biraa paartiin mormituu tokko yoo jiraate paartiin biliisan wajjin morku uummata keessa galee na filadhaa jedhee morku yoo jiraate wayyaaneen jiraachuu hin danda'u. So wanni suni soba jechuudha. Wayyaaneen egziisti godhaati dhaabni siyaasaa biraa akka maddi egziisti godhuu hin dandeenyu. Inherently uumama ishee wajjin hin deemu wanni kun kana sirriitti beeku qabu tokkoffaa uummanni isaan filu hin jiru lammata maayinooritiidha akkamitti political space bananii immoo akkanatti jiraachuu danda'an so mormituu ofirraa balleessuudhaan mormituu sodaachuudhaan dhaaba jiraattu wayyaanee jechuudha yookiin mormituu kaan hunda balleessuudhaan nama dogoggora ishii ol kaase hunda balleessuudhaan dogoggora hojjetaa nama jiraachuu qaama siyaasa dhaaba siyaasaa jiraachuu barbaaddu waan taateef suni godhamuu hin danda'u gonkuman ta'u. Oofiisiin akkanatti uummata keessa galee magaala tokko namni kumni 200 namni kumni meeqa ba'ee hoogganaa simatee boru filannoo irratti hirmaate akkamitti wayyaaneen egziisti godha. Kanaafuu saniin godhan. Namni kanaan akka hin goo wanni sun hin ta'u. Wayyaanee dhiibanii achirraa buusuu qofatu ta'a. Sochii itti fufuu, sochii hawaasaa jabeessuu ofiirraa jara kana kaasuudha malee san keessa galanii haalli isaan ittiin dhuguma karaa bilisa ta'een sirna dimokiraataa ta'een filannoo keessa galuu akkan hojjennu uummanni keenya kana baruu qaba. San immoo godhuu isaaniiti. Ajjeechan Oromiyaa keessatti jalqaban ajjeechan isaan irreecha irratti uummata Oromoo qeerroo Oromoo ittiin ajjeessaa turan naannoo biraattis sirna amantii irratti nama ajjeessu itti fufan jechuudha. Boruus naannoo biraatti itti fufan jarri kun nama akka namaatti warran ilaalle ta'u namni keenya hubachuu qaba. Kanuma walqabatee sirna kanaan walqabatee mee gara OPD'tti dhufneetti isaan finna. OPD'oo keessatti wantoonni godhamaa jiran tafariin dura kaasee jira. Keessayyuu waan nama fakkeenyaaf dantaa
oromiyaan finfinnee irraa argattu kun waggaa 26 guutuu achuma ture bara darbe waa barreessanii gadi baasanii turanii hundi kennamu waan san dubbisnee irratti dubbannee jirra. Isuma akkuma jirutti anuma bara darbe qophaa'e san jechuudha wixinee san amma sadarkaa adda addaatti irratti mari'achaa jiran jedhan. Kana qofaa miti keessa keessallee hangaawwatuma obbidiyoo keessallee keessa keessa seenanii tokko kabiraatiin walitti buusuudhaan walitti bu'iinsa adda addaa uumuudhaan kinoo amma warra wajjin ol dhufan progressive opinion jennu kanarratti rakkoo biraa uumuudhaan garan taanetti deemsisuudha tattaaffiin godhamuun jira. Ergaa adda addaa biyya alaatti illee erganii akka ergaan kun faca'u maqaa wal balleessii adda addaa kaasaa jiru. Namni dogoggora hin goone jiran jennu kana namni hundumtuu hin beeka. Dogoggora ofii hojjetan qofaa miti. Dogoggora wayyaaniin uummata Oromoo irratti hojjetu illee karaa isaaniitiin justifaayi godhaa akka turan hin beenna. Kun hundi garuu bakka jirutti immoo amma wanni xiqqoo jijjiirame jira. Amma uummanni kun guutuu ta'ee wajjin rakkoo amma keessa jiru kana keessa yeroo tattaafataa jiru kanatti immoo isaan addaan hiruudhaan walitti buusuudhaa qabsoo kana laaffisuudhaafis tattaaffiin godhamu hin mul'ata. Mee kun akkuma waliigalaatti fakkeenyaaf dantaan Finfinnee kun amma ka'uunsa. Maaliif isinitti fakkaata? Kanarratti yaada daqiiqaa 22 fudhadhaatoo isaan xumura Tafari. Tole. Hayyee waan ati jette kun baay'ee gaariidha. Keessattuu gaafii ammaa kanaan dura wanta ati jette kun wayyaanii riifoormi gochuu ni danda'ama moo hin danda'amu anis nan amana ishee. Maaliif wayyaanii seenaa ishee ilaallu? Jalqaba gaafa dhaabattee jalqabdee. Progressive forces miti. Maaliif ofii hin amanan? Ofii isaaniitii iyyuu immoo wal hin amanan? Jalqaba Muusee akkamitti galaafatan? Akkamitti ajjeessan? Nama jalqaba isaan hundeessee jechuudha. Lammaffaa Ayyala Gassasaa isa kan mana isaatti waamee Tigraay gara dhihaa keessatti jechuudha. Mana isaatti waamee maqaa isaatiin kadhatanii uummata sanarraa nyaachaa turanii dhumarranii ajjeessan. Tigraay Liberation Front kan jedhamu jira. Isaan kun TPLF jedhamu Tigraay People Liberation Front jedhamu. Hin araaramne jedhanii waamanii lagatti waliin qalanii nyaatanii achitti ajjeessanii bulan. Idiyoon hedduun isaanii uummata Tigraay keessaa warra ba'anidha. Inumaayyuu akaakayyuu ta'aa fi mootichi Yohaannis jechuudha. Isaan sana akkamitti fixan? Ihaapa akkamitti fixan? Hunduma caalayyuu isa tolerabilii miti. Siyaasa isaan mormu yookiin isaaniin ala ta'e obsanii wajjiniin hojjechuuf jiraachuun isaanitti baay'ee ulfaata. Abaa'oo wajjiniinis kan walii galuu didan kanuma. Abaa'oon dogoggora qabaatee miti. Abaa'oon rakkoo biraa qabaatee miti. Maaliif intolerabilii waan ta'aniif? Ammallee taanan warra mormitoota kana wajjiniin wal hubatanii walii galanii dhuguma Itoophiyaa demokiraatofteessaa wajjin jiraachuu ni danda'u amantiin jedhu hin jiru. Ziroodha gadi natti fakkaata. Haa ta'u garuu opiidiyoon kana fiduu ni dandeessi. Opiidiyoon fiduu kan dandeessu maalidha? Duraan dursee Adawaawiin homaa isaanii fayyadaa jiru. Inumaayyuu isaan miidhaa jira. Maqaa Adawaawiitiin rakkoo guddaan irra ga'aa jira. Kanaaf Adawaawii keessaa ba'anii keessattuu aandam wajjin dhaaba uummata Amaaraa bakka bu'ee wajjin waliigaltee gochuu danda'u. Waliigaltee yoo godhanii jedhanii olaantummaa isaanii fakkeenya paarlaamaa keessatti mirkaneeffachuu danda'u. Lammaffaa sirna dimokiraasii ijaaranii jennaan paartii dhaabbataa dhuguma haala lammaa. Itti deemu kanaan deemanii jennaanii uummanni opiidiyoo wanti hin deeggarreef hin jiru. Kanaafi ofikoos haa ta'u dhaabbilee siyaasaa hundumaa biyya keessas biyya alaas jira wajjiniin waliin mari'atanii paawarii aangoo walii qoodanii wajjiniin Oromiyaa bulchuu ni danda'u. Sun immoo seenaa keessatti akka baay'ee fudhatamaa argatan kan isaan godhudha. Haala kanaan fuulduratti itti adeemuu danda'u. Haa ta'u garuu sodaa kana gatii qabaniif amma yoo kana argitanii yoo jettanii infotokna jedhanii dhaadachuu jalqabanii jiru warri abbuttii jechuudha. Kuni maaliidhaaf inni yoo nuti wanti jennu hin fudhatamu ta'e duunee argamna argisiisa.
isenira isenum barbanu isenira fotoknu barbana wari wan jeda wayar gesis kana wajini ni mo gama tokon akka formatatti mal fayedamu yadu qama wayi opidio kessa wanti ijarani qabanjir durasi ganna jalqabe wanti tokko wanti dagegn malini kara tika saniti fi kara loltu isani kana ani caasa waan qabanii fi karaa caasaa saniin waan ijaaran wayii qabu. Isa kana yeroo barbaadanitti itti fayyadamu barbaadu. Fakkeenyaaf kana duras xinnoo yayyaalanii ummatichi lakkii jennaan dhaaban. Deebi'anii yeroo lammataaf gaafa yaalanii gara loltuutaas namoonni lakkii jedhanii dhoorkanii jira. Amma egaa gama biraatiin maal gochuu yaadaa jiru namootuma achi keessatti akka hooggantootatti bahaa jiran kana akka wal shakkan gochuutu mul'ata. Isa keessatti waan tokko wanti kaasan maalinni fakkeenyaaf walga'ii guyyaa 17 sana keessatti muummichi ministeeraa Oromoo irraa ta'uu qabaa kan jedhu kana filatanii jiru. Jechuun lafa kaa'anii jiru. Isa kana keessatti amma maal fidanii naareetiivii eenyutu ta'uu danda'a kan jedhu kanaa fi namni kanarratti akka wal mormachuudha. Duraan dursee asirratti kan hubachuu qabnu muummee ministeeraa ta'uudhaaf tokko maaltu barbaachisaa koraatu jira. Koraa Adawaawii kan jedhamu koraa Adawaawii isaanirratti filatamuu barbaachisa. Akka seera yookiin tiraadishinii dhaabichaatti yoo ilaallee jennu kanarratti filatamuuf duraan dursee hoogganaa dhaabaa ta'uuf immoo dhaabichi kora qaba. Kora sanitti geggeeffame kora sanirraa filatamuu qaba. Korri suni ganna darbee yeroo geggeeffamu lammaa magarsaa erga filateen booda amma korri OPDO silaa taa'uu qabaa hin teenye. Kan amaaraa garuu hin jijjiirre ammaayyuu isaanis hin jijjiirama otoo jedhanii eegadu hin jijjiirre. Kanaafi korri kun hin teenye korri kun taa'ee hoogganaan OPDO kana jedhee jijjiiruu qaba nama san. Namni sun liidariin suni gaafa Adawaawitti dhufu Adawaawii keessatti immoo hoogganaa Adawaawii ta'ee filata. Hoogganaa Adawaawii akka heeratti dhaabichi kan dhiyeeffatu jedha. Dhaabichi Adawaawiin paarlaamatti kan dhiyeeffatu nama kanan naa taa'ee isatu filatamaa jedha. Garuu tiraadishinii amma jirurraa hoogganaa Adawaawiitu deebi'ees hoogganaa biyyattii ta'a jechuudha. Piraayim ministeerii biyyattii ta'uudhaaf immoo paarlaamaa keessaas filatamuu qabda. Sana jechuun paarlaamaa keessa jiraachuu qabda jechuudha. Haala kanaan amma lammaan fakkeenyaaf probaabilitii guddaa gaafa qabaate lammaan maal ta'uu qaba? Korri Adawaawii sun isa filachuu qaba tokko. Lammaffaa immoo miseensa mana marii ta'uu qaba. Miseensa mana marii sana ta'uuf deebi'ee uummataan filatamuu qaba mana mariitti jechuudha. Yookiin immoo lammaan OPDO hoogganuurraa bu'ee namni biraa bakka isaa filatamee namni filatame sun korra Adawaawiitti dhiyaatee achiin booda hoogganaa Adawaawii ta'ee gaafa filatu namni sun akka carraa ta'ee yoo miseensa mana marii bakka bu'ootaa ta'ee piraayim ministeerii ta'a jechuudha. Haala kanaan kan itti adeemu. Most probably akka kootti ta'uu danda'u maybe lammaan achi keessaa filatan maaliif hoogganaa waan ta'eef deebisanii korri OPDO kun deebi'ee hoogganaa biraanii filata jedhee hin amanuuni. Kanaafi lammaan kora Adawaawii sanirratti filatame mana mariitii garuu deebi'ee filatamu salphaadhas waan ta'eef deebi'ee filatamu mana mariitiif filatame. Haala saniin piraayim ministeerii ta'uu danda'a waan jedhu baay'ee laala. Haa ta'u garuu dhimma Finfinnee kanatti gaafa finnu ajandaan kun kan dhufee fi hunduma caala akkuma siin jedhe san namoota wal shakkisiisuu ammallee koruma kana dura amajjitti jedhamee ture amajjii irraa darbee jira. Bitootessa irraa dabarsanii amma naannoo gannaatti fudhachaa jiru. Kana jechuun waan shakkii qaban wayiitu jira. Shakkii kana yeroo fudhatanii
ummata oromo famara walitti buusani ummata lamaan kana walitti buusani faayidaa siyaasaa irraa argachuu deebi ummatuma oromo satti yummuu shakkii uumanii amma jijjiirama xinnoo xinnoo mumul'achaa jiru kana duubatti deebisuudhaaf waan itti fayyadamuudha ajandaa fidaniidha malee dhuguma ajandaan kun garaadha itti amananii dhuguma ajandaan kun barbaachisaadha jedhanii waan gochaa jiran natti hin fakkaatu. Otoo kana ta'e waggaa tokko guutuu eessa dhaqan? Bara darbe Waxabajjii irratti kan isaan dhiyeessan. Waggaa 27 guutuu waan kun furmaata argachuu qabaa ture. Waggaa 22 heera keessatti kaameera. Waan kun furmaata hin arganne. Har'a maaliif hatattama ta'e? Maaliif muddama ta'e waan kun? Kanaaf baay'ee akka shakkanuu nu godha Firee. Tole galatoomii Tafarii. Meeshaan akka ammam akka barbaachisaa ta'e illee hin beeku waan dhimma filannoo kana fa'aa fakkeenyaaf yeroon duubatti deebisanii filachuu kun inuma danda'ama moo yeroo qaba? Isuma wal qabsiisi waan dhimma Finfinnee kanas waan yaadatti Tafarii Fiintu. Ani waa'ee Finfinnee qofarratti dubbachuu fedha Dr. Biraan Omaal fi Tafariin waa'ee siyaasaa duubatti deebisanii filachuu kana kaasee ture. I think sun gaanitti fakkaata yeroon keenyas deemaa waan jiruuf jechuudha. Waa'ee Finfinnee egaan akkuma beeknu waa'ee Finfinnee maaltu ta'aa jira yoo jennee mariin sadarkaa adda addaatti gaggeeffamaa waan jiru nutti fakkaata. Wuxinneen labsiin seeraa iddoo adda addaatti hidhameen eega danda'an yaadadha mana murtii waliigala Oromiyaatti irratti mari'achaa turan qaama adda addaatti mari'achaa jiru. Waa'ee Wuxinnee labsii Finfinnee irratti danta addaa uummanni Oromoo qabu ilaalchisee wanti gaggeeffamaa jiru marii gaggeeffamaa jiru kun maaliif ammaas bahe kan jedhu ilaalchisee yaadiin qabu tokko jalqaba irratti qabsoon uummata Oromoo akka waliigalaatti qabsoo Finfinneeti. Qabsoo siyaasa Finfinnee qabachuuti. Siyaasa biyya keenyaa siyaasa seentariidhaa fi piriferii rileeshinshiippii sana gidduu jirudha. Namni seentarii hin qabanne piriferii irra yoo jiraate waggaa 130 Oromoo yeroo baay'ee piriferii irra jiraate seentarii jira garuu politikaalii disimpaawardiidha. Disinfiraanchaayizdii ta'ee ture. So waa'een Finfinnee Finfinnee irratti Oromoon danta qabaachuutu hin taane Finfinnee dhuunfachuu yookaan Finfinneen kan uummata Oromooti historikaalii, liigalii and konstitiishinaalii. So kana qabachuun gaaffii waan qabu miti. Maaliif qabsoon uummanni Oromoo waggaa 130 as ka'ee waa'ee biyya isaatiif qabsaa waa'ee Finfinneeti kun gaaffii hin qabu. Waa'een Finfinnee waa'ee dinagdee duwwaatu hin taane waa'ee siyaasaati, waa'ee hariiroo uummataati, waa'ee dinagdeeti, waa'ee waan hedduuti, waa'ee foreign affairsiitis. Biyyi lafaa Finfinnee beeka malee iddoo biraan beeku. Kan erga hin jedhee uummanni Oromoo Finfinnee irratti yeroon yookaan immoo taaktikii yookaan teeknikii akkamiitiin deemuu qaba kan jedhu gadi qabnee ilaaluu danda'u nurra jira. Sirna taaktikaawaa ta'e yookaan immoo haalaan waan teeknikaawaa ta'een waa'ee Finfinnee pursuu gochuu qaba uummanni Oromoo. Laala Finfinnee ilaalchisee aktarii afurtu jira. Aktarii ciccimaa afurtu jira yookaan political aktarii yookaan stakeholderii cimaa kan uummanni Oromoo ittiin compete godhu afurtu jira. Tokkoffaa uummata wayyaanee yookaan illiitota wayyaanee waggaa 27 darbee kaasanii qabeenyaa horatanii lafa Finfinnee bitatanii biildingii yookaan immoo gamoo dhedheeraa Finfinnee keessatti ijaaranii Finfinnee kan kontiroolii godhan gruuppii tokko yookaan garee tokko. Garee lammaffaan uummata Habashaa yookaan immoo uummata Amaaraa kan bara Minilikii kaasanii Finfinnee qubatanii Finfinnee keessa traditional adda saba bands kan ta'an yookaan immoo qabeenyaa kaalcharii traditionii Finfinnee warra dizaayin gochaa turan waggaa 120 olii kaasanii jechuudha. Sadaffaan immoo international communities. Qaamni sadaffaan Finfinnee keessatti foorsiin inni sadaffaan international communities. Embassies, intergovernmental organizations kan akka UN Economic Commission ECA, kan akka Africa Union fi diplomatic communityin foorsii tokko. Laali uummanni Oromoo uummata yeroo ammaa aangoo siyaasaa fi aangoo dinagdee hin qabnedha.
so dubbin finfinne redeem golu dubbin finfinne de bifachu dubbin finfinne rat danta ummat oromo mir kanao force kan sadani ojin ilalamu qaba wayane force amara force fi diplomatic community force kan so kind of force kind of breakthrough gode hala negotiation ansatu forcefully ansatu umanni oromo finfinne recover gochu redeem goda chuda fi yom tawqaba yeronsa time specifically highly technical tawqaba lama famo diplomatic tawqaba sadafaratimo competent tawqaba ga umsa qabachu qabna ak oromoti seri sera uti etako basne danta umsa oromo finfinne tawqaba debisu ndanda so yero kanati forcing and selecting kaze forcing chimo sadan kun oyane force amara force fi diplomatic commit force ikana umanni ormo yero amma kanati jara kana kesumati kan amara wolin force yo kan gari amara wolin spoil go chewing qabu interrupt go chewing qabu solidarity fajirtu kana mal solidarity in ummat amara ti ormo giddu tin fajiru forsi umanni wayane yero amma impose go te ummat ormo tin darte ummat tin ormo samajirtu mawda fayyada solidarity in kun umanni ormo tu ango gaafi kuubsaate overkan qabaatin wayane kufisu nandau finfinne sargachu indandau so gaafin finfinne ratti yero ammaati ke kun an akkanati fakkatutti motumman wayane yokan wayane forsin solidarity tikishose kan glimmer of hope taate abashadaf oromo gidduti ufajurte kana spoil gochudaf artificial narrative you can mean artificial violence kan doctor gamachu neiro baye jebto artificial violence ummat oromo fi ummat habasha gidduti umulan solidarity san interrupt gochudaf kan te fakkata so why even finne is it necessary yes is it important for oromo yes it's even essential fundamental oromo question finne but is it urgent though I don't know or I don't think so malif finne amne wogga dibba olif jiranera wogga lama sadif finne abun dakkan qabu at this moment kana maybe namoni political analyst ana fretti yale sani kenu dandaw umanni oromo priority insa solidarity chimse ango qabachu yokan mo biyesana qabachu dan finne redeem gochu damo or finne jal qab redeem godate and then why ango do bachu ndab how does this work I don't know so yero kanati an akanati fakkatutti gal why finne lafsi witne why finne amaka unsa kun wayanen akatuli time kicking time taking bomb kanjedan ummata predominantly umman finne ke sejratan ummata amarati obviously so isakan ummat oromo welin policy no yane magachet selo hone maletno amarfat debella di fimun goda agacho wante e isakan akka time taking bomb it itigargara mu barbadu de ensalata so kun mo finfinnen gafin umman oromo finfinne retikabu yomiyu gafi validida garu yeron importantida why an urgency kun finfinnen urgentida mo urgenti mitikan jedu kun umman oromo retmerechu qabo qabachu tenejer lafsin kun amma yobe tokofa lafsin amma finfinne retitu bes gafi ummat oromo hindebis kana baru nurejer gafi ummanni oromo finfinne retikabu lafsin kun hindebis lafsi wutinen kun simply wutinen kun danta motumma oromo finfinne retikabu lafaka amare danta ummanni oromo finfinne retikabu lafa hinkaku ummanni danta finfinne retikan kabu motumma miti motumma kan come and go mangisti metal yedal hizbi qoyyal so lafsin kuni motumma oromo ti danta gafa lafa kau motumma oromo ya majro opinion miti opinion bor yode danta kun sani woli ndema bar danta finfinne ret kan ummat oromo ti so lafsin kun sanas wutine sa injur so lafsi so ba qabane aches baani lafsi so ba kanani mo ummat oromo ummat habasha wolti busuni I think it's the highest political strategy or the highest political game de enyad so oromo numma oromo kan ret mali yad gare mormito ta siyasa oromo mali strategy sa qaban sirati ummata mari surati nuti akka citizen otate akka civic society member it negayin kenya mal isajedu kanarati marim babach sanati fakata wa en solidarity habasha fi ummata habasha gafin dukes mutu ramarati f oromo it's very necessary romati
wayyaane waggaa 27 bakka isheen jiraatte uummata Oromoof uummata Amaaraa gaafa walitti buus tokkoffaa emotionii fi energy uummanni Oromoo uummata Amaaraa irratti exhaust godhe yookaan fixe energy guddaadha. Diina keenya kan fuuldura keenya jiru kan nu ajjeesaa jiru kan nu hidhaa jiru dhiisnee uummata Amaaraa kan nu wajjiniin dararamaa jiru irratti fokasii goona. Of course uummanni Amaaraa historically diina uummata Oromoo ta'uu danda'a gaaffiin hin jiru waa'ee kanaatiif. Garuu at this moment strategic alliance'iin baay'ee importantiidha. Laali siyaasa keessatti there is no permanent enemy and there is no permanent friend. Uummanni Oromoo kan beeku irra jiru. Haga dantaa kee si waliin deemsisutti diinaa wajjin iyyuu strategically alliance'ii uumuun baay'ee barbaachisaadha. Solidaarity jechuun alliance'iidha. So alliance'iin uummata Oromootiif uummata Habashaa yeroo ammaatti baay'ee importantiidha. Wayyaane unfit gochuudhaaf yookaan aangoo irraa kaasuudhaaf. Inni kun spoilii akkaataa itti wayyaane spoil gochuu barbaaddu waa'ee Finfinnee kana kaasuudhaan. So marii keenya keessaa irratti amma deebii hin qabnu. Uummanni garuu Oromoo garuu isa kan hubachuu qalbiidhaan ilaaluu danda'utu irra jira jedheen yaada. Yaadi koo kana fakkaata. Galatoomii Henok yaada bal'aa kaastee waan baay'ee itti dabaluun qabu. Garuu waan dhimma Finfinnee kana duras irra deddeebinee yeroo adda addaa kaasaa turre. Waan naannoo san irratti beeknus karaa qorannus waan adda addaa kaasaa turre. Wanni tokko wanni bal'inaan yeroo baay'ee ka'uu fi ija biraatiinis ilaaluu qabna jedhee akka nama tokkotti akka nama naannoo san beekutti dubbatuu barbaadu tokko maal inni Finfinneen dhuguma giddugala siyaasati. Finfinneen giddugala diinagdeeti. Finfinneen giddugala hawaasummaa biyyattiiti. Finfinnee jechuun hammayyummaa jechuudha. Finfinnee bakka namni itti baratu. Finfinnee bakka namni biyya bulchu itti jiraatu yookiin the power holders bakka jiraatan. Namni illee biyya sanitti naannoo saniin wal qabate ilma isaatii haalli itti maqaatti baasaa ture akka jiru. Shawaan Gizaa, Shawaan Daanyee. Naannoo san qabachuun siyaasa biyya sanii qabachuu jiru hawaasummaa diinagdee hammayyummaa qabachuu akka ta'etti biyya guutuutu hubata kana. Nuyis akka Oromootti, Oromoon barates san qabachuun akka political toolitti, akka economic toolitti, akka technological toolitti ilaaluun kuni bal'inaan wanna hubatame. But at the same time, Finfinnee jechuun lafa. It is land. Akkuma lafa Oromoo naannoo biraa kamuu namni irra jiraata. Lafti kun lafa giddugala diinagdee kan ta'e, giddugala hawaasummaa kan ta'e, giddugala teknoolojii kan ta'e namoota sanirraa buqqisuudha. So, at the back of this, teknoolojii hawaasa siyaasummaa diinagdee haasofnu kana duuba maaltu jira? Injustisii namarratti hojjetametu jira. Gosa guutuutu achirraa buqqa'ee bakka dhaqee hin beekne irra deddeebinee kan jennu kun. Finfinnee akka giddugala akka strategic political space laaluun akkuma jirutti ta'ee immoo everyday Finfinnee namoota naannoo san jiran irratti injustisii ishiin hojjettus wajjin laaluun sun barbaachisaadha. Practically namarratti rakkoo geessisaa jirti. So from at least two point of view tokkoffaa political center ta'uushi, economic center ta'uushi, technological center ta'uushiitiif Oromoon akka magaala guddoo biyyattiitti hin barbaada. But at the same time immoo uummanni Oromoo naannoo sanii buqqa'ee miidhamaa waan jiruuf, Oromoon naannoo sanitti miidhamaa waan jiruuf, kanas immoo rakkoo kana dhaabsisuudhaaf Oromoon hin barbaada. Karaa lama ilaallamuu danda'a jechuudha dubbiin Finfinnee kun. Dubbii strategically iddoo gaarii qabachuu fi dubbii injustisii dhaabsisuuti. Kuni lamaan they are two sides of the same coin. Tokko qofa laallamuu hin qabu waan jedhutti dabala. Kanaafuu akka waliigalaatti dubbiin Finfinnee akkuma ati jette dubbii ijoodha. Dubbii irra dabartee ereguu ga'uu hin danda'e. Because rakkoo biyya san keessatti uummata irra ga'uun dhaabaa yoo jette uummanni naannoo kanatti rakkoo cimaatu irra ga'a. Dura maal jenne gaafa marii kana jalqabu wayyaaneen political strategy ishii uummata buqqisuudha jette. Biyya san keessatti uummanni buqqa'uudhaan number one nama naannoo Finfinnee kana. So buqqa'uu kana dhaabna yoo jenne
namni naanno kana akkan buqqaane godhuu danda'u qabna jechuudha. There is no way that we can escape Finfinnee issue. It is central. Oromoo kamiifuu dubbii ijoodha. Kana sobuun hin danda'amu. Kana homaa goonee irra darbuun hin danda'amu. Garuu immoo rakkoon yeroo tarree galee dhufe immoo rakkoo kee prioritize goote keessaa filattee handura hiikuu qabdu hiikta jechuudha. Dubbiin dantaa addaa Finfinnee kun waggaa 26 guutuu akkuma tafariin kaase san hin hiikamne. Namni itti buqqa'aatuma jira jechuudha. Ammas sanuma. Garuu dubbiin kanarra bilbiltuu ta'e maaltu jira? Namni miiliyoonan buqqa'eet bakka jiraatu dhabee rakkataa jira. Nama miiliyoonan buqqa'aa jiru sanii wanna nyaatu akka dhukkubni hin finne isaan baraarutu dubbii ijoodha amma. Nama san fidanii qubsiisutu dubbii ijoodha amma. Wixinee dantaa aadaa waggaa darbe hojjetamee namni irratti mari'atee kun hin ta'u dubbii akkanaan qabu akkuma jirutti afaan Oromoo bakka olaanutti afaan hojii magaalittii ta'a jedha. Gara gadaanutti immoo yoo barbaadan miidiyaa irratti fayyadamuu danda'an jedha. Ammas sanuma jedha. So kuni akkuma Henok jette uummata kana lamaan ittiin walitti buusuuf dubbii ka'e ta'a. Garuu booda bifa inclusive ta'e kuni homaa gaafii hin qabu. Kana namni evidensii ragaa laalee amanuu danda'u kana moru. Namni buqqa'uu hin qabu, namni maqaa magaalaatiin baduu hin qabu, gosti baduu hin qabu, abbaan magaala kanaa immoo itti fayyadamuu qaba. Kuni gaafii hin qabu. Kanarratti namiinuu jigalee gadi jennee wanna hojjennu miti. Garuu amma yeroonsaa ammaa miti. Kana kaasuunsaa immoo akkuma ati jette san walitti dhufeenya uummattoota kana lamaan gidduutti ta'u san laaffisuu fi waan jedhu yeroo baay'ee namoota baay'eerraas ka'aa ture. Nuyis kanuma jenna. Kanaafuu yeroo kanatti wanni kun dubbii bilbiltuu miti. Waanuma dubbii bilbiltuu ta'e san irratti mootummaan naannoo Oromiyaa odoo fuulleffatee gaariidha jennee kanumaan oo xumurree akkam jettu. Daqiiqaa tokko. Tole meeqa? Waan amma jette kana baay'ee gaariidha. Waan lamaan keessanuu jettan nan fudhadha. Duraan dursee dhimma Finfinnee kanarratti kaasteer yeroon isaa ammaa miti. Maalii fi amma uummanni miira tasgabbaa'ee irratti mari'atu hin qabu. Walumaa galatti iddoo kamitti iyyuu haa ta'u. Bakka namni meeqa buqqa'ee jirutti, bakka kiraayisisiin jechuun hedduun bakka mul'achaa jirutti konistiraaktiiv waan ta'e mariin dhuguma uummata Oromoos ta'e uummata jiraataa magaala sanii hunda fayyadu ni darba jennee hin yaadnu. Kanaaf shiirri kun yoo Oromoof Amaara walitti buusuufillee ta'uu baate irra dibanii sobanii gaafii Oromoo deebi'ee Finfinnee rawanni gaafiin yeroo dheeraadhaa ka'aa ture deebi'ee jedhanii faayidaa siyaasaa irraa argachuudhaa barbaadan waan ta'eef duraan dursee hatattamaan dhaabachuu qaba. Mariin kun yeroo isaa miti. Lammaffaa Finfinnee gaafa jennu Finfinneen eessa? Lafa gamiiti? Jechuun yeroo Adawaawwiin dhufu hektaara 21 moo maal akkas qabdi jedhani yeroo sanatti. Amma Finfinneen kan jirtu hektaara 55 moo akkas irra jirti. 34 akkasi amma reefu erga Adawaawwiin dhufe kan dabalattee jechuudha. So lafti kun lafa Oromooti. Akka federaalizimiitti jechuudha. Lafa Oromoo erga ta'e jamoon Finfinnee keessa hin jiru. Maaliif 97 asiidha kan itti dabalame. Gara biraatiin sammiit Finfinnee keessa hin jiru. Iddoo baay'een jira. Iddoo hedduun haaraan kan itti dabalamanii jechuudha. Isaan kanarratti mariin gaggeeffamamuun hin gaggeeffamu. Fuulduruma jechuudha. Kana Oromiyaan irratti mari'achuu irratti dubbachuu qaba. Iddoo tokko tokkotti fakkeenyaaf naannoo Qaallittiitti jechuudha. Laga Qaallittii san hin gamatti kondeeminiyeemii jiru duraan dursee dhaabsiisee ture abbaa duulaa dhaabsiisee gaafa jedhu namni tokko gatii jeneraala ta'eef, jeneraala wayyaanee ta'eef mallasitti himee mallas ajajee waan suni ijaarsi kondeeminiyeemii sun akka itti fufu godhame.
gaafa ijaarsi kondominiyeemii sun akka itti fufu godhamu qarshi oromiyaan irratti baastee jirti. Kondominiyeemii san oromiyaa jalqabsiise jalqaba qarshii sana hin deebisnee jedhu agamma. Kun immoo lakkii deebi'ee qarshii warri jedhan jiru. Inni guddaan garuu qarshii deebi'ee deebi'uu baatee miti. Erga jalqabanii lafa isaan irratti jalqaban akkam ta'etti oromiyaa jalatti deebi'e. Yeroo san bulchi nama tokko gaafadheen ture namuma guddaa isaanii jedhamu geeshuu kana gaafadheennan rakkoo bulchiinsa naannoo achi jiruuti bulchiinsa keenya jechuudha achi jiruuti jedhan. Fakkeenyaaf naan jedhe namni kuni ani mataa isaatiin yeroo tokkotti yeroo sanitti gaafiin isaan kenna taaxaq mataa isaatiin oromiyaa jala jira jedhanii gaafataniinan taaxaqii miti markaatoon as jira markaatoon oromiyaa keessa jedheeni. So kantiibaan bara sanii biraan dheeressaa maaf daangaa fiddee markaatoo keessa kan dhaabne naan jedhe maaliif waan irratti walii galan waan hin jirreef jechuudha. Kanaafi ammallee taanan Finfinnee dhuma gaafa jennu ishii kamiidha? Ishii erbaawwiin dhufeetti dabalamee hunda dabalateeti moo sana dura yeroo naannoleen hundeeffaman san irratti jechuun daangaan kaa'ame isaaniidha kan irratti mari'achuu qabnu. Gama biraatiin isuma kana wajjiniin warri achirraa buqqa'an jiru uummanni hedduu buqqa'e. Warra koo akaakayyuu koo dabalatee jechuudha. Maaltu yaadameefi hanga ammaa? Maaltu godhameefi? Jamoo mataa isaatiin tarreessee qabeen jira. Dhiyoo kana 97 as 2005 as qofa qonnaan bulaa 20 oltu naannoo sanii buqqa'e. Isaan suni achi fageessanii qubachiisan malee wanti isaan godhan tokko hin jiru. Kanaafiyyuu isaan sana beenyaan kafalame otoo hin jiraatiin hojii otoo hin qabsiisiin. Waan tokko gargaarsa tokko otoo hin godhiifin faayidaa addaa irratti dubbachuun maaliif barbaachisaa akka ta'e nan garwana. Namaafi kan hojjetamu malee lafti keenya kanaa lafti keenya kanaafi miti nama fayyaduudhaaf. Kanaafiyyuu duraan dursee ammallee hatattamaan warra achirraa buqqa'e sana gaafachuu qabu. Warra achirraa buqqa'e sana beenyaa kennuu qabu. Isa ishuu guddaan isa wanti irratti mari'atamus godhamus qabu. Galatoo. Galatoom Tafari. Enok. An yaaduma waliigalaanni yaaduu waliigalaa kuni yeroo baay'ee akkuma dubbannu yeroo kun yeroo dhumaati jechuun qabsoo uummata Oromootiif qabsoo bilisummaa Oromootiif yeroon kun yeroo baay'ee adda ta'e. Opportunitii baay'eetu jira. Chaalenjii baay'eetu jira. Tokkoffaa are we up to the game? Of gabachuu qaba Oromoon hundumtu tokko tokko ofii koorraa jalqabee jechuudha. Ga'ee isaa taphachuu irratti hundumtu. Kana lammaffaan piikcharii nuti yeroo hundumaa irraanfannutu jira. The broader picture yaajamaa uummata Oromoo. Progressive forceen yeroo ammaatti established ta'aa jiru welcomee gochuu goona hundi keenya gaaffii hin qabu progressive forcee waan ta'eef. Garuu progressive forcee kana wajjin riiskii tokko dhufa. Riiskiin kuni progressive forceen EPRDF keessaa ba'aa jiru kun at the end of the day EPRDFidha. Kun dilemma uummata Oromooti. Irratti wantoonni gara fuulduraattis barreessinudha. Progressive forcing kun akkanatti fakkaatutti wayyaaneen akka seeviyeeriitti itti gargaaramuu dandeesse. Seeviyeerii gaafa hin jedhu filannoon 2020 dhufaa jira. Jechuun biyyi Itoophiyaa filannoo miiniingii qaba jedhee miti waa'ee filannoo kan inni haa ta'u barbaadu. Biyya otoriteeriyaa kam keessatti iyyuu keessumatti immoo biyya akka Itoophiyaa keessatti filannoon hiika qabaatee mootummaan filamee angoorra ba'aa miti. Garuu vaaliyuu filannoon qabu simboolikaal vaaliyuu qaba elekshinii. National election'iin haga ammaatti mootummaa wayyaanee waggaa 26 gaafa bulchu simboolikaal vaalii qabaate election'iin. Every 5 years election'ii gaggeeffama mootummoonni addunyaa inbasoonni adda addaa kunoo mootummaan aangoo kan qabate filannoodhaan jedhameeti. Filannoon sun jiraachuun isaa at least infrastructure'iin sun jiraachuun election infrastructure'iin jiraachuun authoritarian government yookaan mootummaan abbaa irra jiraachuu isaa agarsiisa. So 2020 filannoo dhufaa jira. Filannoon kun. Gaggeeffamuu danda'a dhiisuu danda'a hin beeknu. Haala amma jiruun filannoon kun postponed ta'uu danda'a ta'a. But wayyaaneen kaayyoonsee inni cimaan dafaa qaanaa jechaa kuftee ka'a filannoo kana filannoo sobaa kana gaggeessuudhaan biyyi kun normalized akka ta'e agarsiisuudha kaayyoon isaanii. And then garbummaan Oromoo waggaa shagar biraadhaaf eegala. Kanaan dura filannoo dhumaan filannoo sobaatiin mo'anii uummata Oromoo garboomsan. Ammas waggaa lama qofa tafe
filannoo kun gaggeeffamuudhaaf. Maybe postponed ta'uu danda'a but I don't think so. Maaliif progressive forcing amma dhufe kuni emotionii uummataa controlii godheera. Aariif angarii uummanni qabu haga tokko qabbaneesseera. But progressive forcing kun it remained EPRDF. EPRDF keessa jira. Lammaffaan EPRDFidha. Uummata Oromootiif waan gaarii godhan iyyuu malee. Hidhamtoota hiramoo Oromoo haayikisan iyyuu malee EPRDFidha. So paakeejii kan akkamittiin fudhata uummanni Oromoo? So this is a challenge hunda keenyaaf. Itti yaaduu nu barbaachisa jechuudha. Yeroo ammaatti siyaasni political practicing biyya sana keessa jiru dabaleera. Upscaled ta'eera. Garuu nuti iddoo durii jiraachuu dandeenya jedheen sodaadha shakka jechuudha. So expectationii uummanni opposition leader irraa qabu kan durii caalaa dabaluu danda'utu jira. Opposition leaders at the end of the day they are politicians. Uummata Oromootiif deebii uummata Oromoo karaa uummata Oromootti karaa nagarsiisan yoo ta'e criticize ta'uu danda'utu jira. Waaqa miti isaan xaawota haadalluu opposition leaders akkuma lammaan criticize ta'u warri kaanis criticize ta'uu danda'utu irra jira. Uummanni Oromoo yaadaan wal falmuu baruu danda'utu irra jira. Anaaf Biraanuun yaadaan yoo wal dhabne lachan keenya Oromoodha. Kaayyoo Oromoo, dantaa Oromoo fi olaantummaa Oromoon biyya isaarratti qabu lachan keenya itti amanna. Garuu karaa adda addaa deemuu dandeenya. So anaaf Biraanuun, anaaf Tafarii wal falmuu danda'utu nurra jira. Disagree gochuu danda'utu nurra jira. But at the end of the day, we're friends and we're Oromo. Garuu uummanni Oromoo kana developing godhu yoo ta'e mentaalitii akkasii yaadaan wal dhabee Oromummaa isaa kunuunfachuu hin danda'u yoo ta'e, we do not deserve to exist as a nation. Kana bara akka neeshaniitti Oromoon jiraachuu hin qabu. Uummanni Oromoo yaadaan disagree godhee, wal falmee debate godhee, Oromummaa isaa maintainii gochuu hin danda'u yoo ta'e, gargaarummaa keenyatu Oromummaa keenya caala jechuudha. Kanaaf jiraachuu hin qabnu akka neeshaniitti. Isa kana baruu danda'u nurra jira. Yeroo ammaatti praaksiin keenya achirra ga'eera. Praaksiin siyaasaa uummata Oromoo. So yaaduma kanan ibsuu barbaada jechuudhaan. Baay'ee galatoome Henok yaada gaarii kaaste dhuguma. Wanni lamaan kun wajjin deemuu danda'u qaba. Hin mormina, hin fincillaa, mirga keenya kabachiisuudha amma tokko hin carraaqna. Garuummoo fuuldura keenyas wajjin sirreeffachaa, karoorfachaa, karoora kaa'achaa deemuu qabna. Kuni qaamni tokko yookiin qaamni mormituu, qaamni mootummaa qofa kan godhu miti. Hundi keenyayyuu wajjin taanee godhuu danda'u qabna. Poolisii opshinii filannoo poolisii waan adda addaati irratti kallattii argisiisaa deemuu danda'u qabna. Waan immoo ragaa irratti hundaa'ee hojjetame kana irratti immoo uummanni Oromoo walitti dhufee wajjin haasa'ee walii galuu danda'u qaba. Yoo waliin galles immoo akka maal irratti akka waliin galle siyaasa keessatti namni hunduu walii galuun qabu. Waan akkasii uummata Oromoo uummata miiliyoona 50 waa hunda irratti akka tokko ta'u godhuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Garuu wajjin haasa'uu danda'uu qabna. Informed dialogue godhuu danda'uu qabna. Fuulduratti akkamitti deemna? Akka hawaasatti, akka uummataatti akkamitti fuulduratti deemna kan jiru sanii nu hundumtu uummanni guutuun kanarratti nama tokkodha jechuudha. As a citizen waan kana hubannee maaltu akka nurraa eegamu? Mirga akkamii akka qabnu baraa deemuu danda'u qabna. Uummanni keenya hooggantoota isaanii akkuma jalqaban simachuu itti fufuu qabanii jajjabeessuu qabaniin jedha. Eeggachuus qabanii abbumti fe'ee dhufee qabee hidhee ajjeesee akka fe'etti hoogganaa isaaniitti taphachuun qabu. Uummanni hooggana isaa eeggachuu danda'uu qaba. Kadhumaa bal'inaan harre wanti nuyi haasofne waa'ee namoota buqqa'aniidha. Oromiyaa keessatti akkasumas biyyattii san keessatti namni kamuu akka hin buqqaane godhuu danda'u qabu. In any sense akka hin buqqaane namni mirga qabaatee, mirga gonfatee, mirga namummaatiin akka jiraatu godhuudha. Namni guutuun waan kana irratti hojjetuu qaba. Adeem kumaree gaarii goone natti fakkaataa baay'ee dheeressinee jirra. Dhaqeeqaa tokko biree fudhadhu dheerate naan jette. Waa'uma Henok amma kaasee kana irratti daqiiqaa tokko dhugaadha waan Henok jedhe kun baay'ee bu'uura siyaasa keenyaaf. Maaliif wal danda'uu qabnaa, walii obsuu qabnaa, yaadni garaa garaa jiraachuu jechuun namni yaadu jiraachuu jechuudha.
yaanni gaariin immoo kan dhufuu danda'u yaada garagaraa wal falmii yaanni garagaraa san keessaa yaanni cimaa fi barbaachisaa ta'e tokko madda. Kanaafiyyuu dhaaba siyaasaa garagaraa keessa gatii jiraniif wal falmuun, wal jibbuun, diina walii ta'uun hin barbaachisu. Aadaa Oromoos miti. Fakkeenyaaf waa'ee gadaa abbaa gadaa tokkoon isinitti hima. Kana sirriitti falaasama keenya keessa wal danda'uunii fi yoo barbaachisaa ta'e aangoo gadhiisuun hagam akka jiru isinitti argisiisuuf jechuudha. Abbaa gadaa Waaluu Waacheedhama Boorana keessa ture. Naannoo 17 fi 60 natti fakkaata abbaa gadaa kan turanii. Abbaan gadaa kun uummanni guutuun na jaalata jedhee amanaa ture. Na jaalata jedhee yeroo amanu booddeerraa haati warraa hin hubatti karaa baay'een namni akka isaa jibbu. Kana booda namni isin jaalatu jetteen na jaalata malee na jaalatanii na filatanii miti akkamitti na jaalanne namni nama hedduutu na jaalataa iddoon deemetti kabaja naa kennu maal jedhaan tole kana teesti gochuudha jetteen amma jimaa qabadhuutoo bakka marii gadaa dhaqi. Yoo warri ati wajjin mari'attu suni jimaa sirraa fuudhee si wajjin qama'e maaliif jimaa wajjin qama'u jechuun hiriyyummaadha jaalala sirraa fuudheeti qama'e jechuun egaa haala kanaan yoo sirraa fuudhanii qama'anii dhuguma si jaalatu yoo sirraan fuune ta'e sin jaalatanii jettiin achiin booda tole jedhanii jimaa qabatee dhaqaa achi marii isaanii jalqabu. Gaafa marii jalqabanii namni tokko jimaa naa qoodan jedheen hin jiru. Namni tokko jimaa wajjin qamaana kan jedheen hin jiru. So booddeerra maal hubate? Namni akka isan jaalanne hubate. Akka namni isan jaalanne hubannaan aangoo sana gadhiisu hin fedhu jedhee uummata miidheera. Dogoggoraan hin filatame. Kanaafiyyuu aangoon gadhiisee. Kuni maal nutti agarsiisaa? Wal danda'uun hawaasa keenya keessa akka jiru. Durii jalqabee Oromoo keessatti. Ilaalcha siyaasatii jedhamee gadaa guutuu keessatti ilaalcha isaatii jedhamee nama biyyaa ba'e hin argine. Nama adda ta'e yookiin diina ta'e hin argine. Alagaallee ofitti qabeetu Oromoon bulcha gadaasaa keessatti jechuudha. Maaliif lammummaa kenneefi ofitti guddifachaadhanii moggaasanii lammii godheeti kan inni bulchu malee adda baasuun hin jiru. Lammii isaa dhiisa tooyii jechaadha. Faranjiin iddoo kana ga'uudhaaf waraana meeqa gaggeessiteerti tiraansformeeshinii meeqa keessa dabarteerti. Nuti garuu infiraastiraakcharii harkaa qabnuudha. Aadaa harkaa qabnuudha. Aadaa kana haa gabbifannu, walaa dandeenyu, walaa baannu, bakka dadhabbina qabutti dadhabbina keenya walitti himnee walaa utumnu kanumaan hin dhaabu. Galatoomii Tafarii waa'ee gadaa kaasuun gidduu kana gadaan deebi'us bakka adda addaatti dhageenyee jirra. Jimaa waggaa 200 booda gadaa deeffachuusaa dhageenye naannoo Hararittis akkasuma. Innillee deebi'uu waan guddaadha. Isallee jajjabeessuu qabna. Gaa dhaggeeffattoota keenya isinitti dheeressinee dhiifama guddaa isin gaafannaa. Amma dhumaatti warri nu wajjin turtan baay'ee galatooma. Qopheessaa sagantaa Gaaddisa Rabadoorii Fara'aan Abdul Salaam akkuma yeroo kamuu nu duubateeche sa'aatii dheeraa kana. Nu eeguu keetiif baay'ee galatoomii siin jenna. Sagantaa keenyaarraa sumarratti xumurraa yeroo biraa sagantaa wal fakkaatu nama walitti deebinutti nagaa nu turaa jenna. Isinillee marii kana godhuu keessaniif baay'ee galatooma. Jiraadha. Waraabulaa.